Yaa Rabbi yaa Allahu yaa khannuu khanne diinii gama kee ol eeganii gabroota rakkanaanii dirmadhu yaa Rahmaanii yaa Rabbi yaa Allahu. Bismillaahi alhamdulillah Assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu aleyhi wasallam Daawwattoota keenya kabajamoo kan kallattii adda addaatiin nu daawwachaa jirtan Salaamanni keenya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh An Ahmad Najjaash Muhammad Ibraahim naan jedhan Tun sagantaa muuxannoo jireenyaati Sagantaa muuxannoo jireenyaa tana keessatti akkuma barame namoota kallattii maastara itti godhan namoota muuxannoo dargaggoo, manguddoo, haawwanii, hawaasaaf muuxannoo dabarsuu danda'an ja'an kallattii adda addaatiin namoota muuxannoo qaban ka adda addaa isinii dhiheeysina. Muuxannoon jireenya. Jireenyi muuxannoodha. Namoonni muuxannoo walirraa fudhatu. Ilmaan muuxannoo jalqabaa abbaa fi haadharraa fudhatu. Saahibni saahibarraa muuxannoo fudhata. Tattaaffiin nama tokkoo nama kaaniif muuxannoo ta'uu danda'a. Muuxannoo qofa osoo hin taane qabxii cehumsaa, qabxii guddinaa, qabxii tarkaanfiidhaa, qabxii jijjiiramaa ta'uufii dandaya. Irra deebi'ee Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Arraan tana keessummaan muuxannoo irraa fudhattan eenyu naan hin jettanii? Arra nama addaatiin qabadhee dhufe. Arra Qur'aanaan qabadhee isinii dhufe. Namni muuxannoo Qur'aanaa horachuu feetan koottaa sagantaa tanatti dhiyaadhaadhaan isiniin jedha. Keessummaan teenya ta arraa kallattumaan kara keessummaatti isin dabarsa. Ustaaza kiyya. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Aleykum Assalaam Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Ustaaza, namuu yeroo isaa waan adda addaatti fayyadama. Ka Qur'aana itti qara'a akka keessanii kanatti, kaan kheyriilee adda addaa Qur'aana hin tahin ka itti dalagulleen ni jira. Waan kheyrii alaa ka itti dalagulleen ni jira. Yeroo irraa yeroon qaaliin yeroo Qur'aana itti Qur'aanaa gartee waan Qur'aana yeroo Qur'aana itti dalagan tanarraa muranii namaa qooduudha ol yeroo itti salaachisan, yeroo itti Qur'aana barsiisan, gartee warra Qur'aana keessa oolu isiniin jedhan. Warra haayanni Qur'aanaa fi Rabbi isinirraa haa qeebalu yeroo teessan qaaliirraa murtanii nu qooduu keessaniif galatooma ustaad. Nu ulfaadhaa kabajamaa isiniin jenna Rabbi isin haa kabaju. Barakallahu fiikum galanni keessan inshallah. Sagantaan teenya tun ustaada sagantaa muuxannoo jireenyaa jedhaniin. Sagantaa muuxannoo jireenyaa tana keessatti namoota waan adda addaa keessatti maastara godhan, nama waan adda addaa keessatti dandeettii adda addaa warra qaban hawaasaaf keessatti dhiheessinuudha. Ustaad Joon gizee jedhan Qur'aanaan yaadatama. Namni masgida Bilaal kana dhufe ustaad masgida Bilaal kana dhufeetuma Islaamallee haa ta'u Kiristaanallee haa ta'u amantii fedhee waa qabaatu funya qurqurutti sagalee ustaadaa dhaga'u malee asirraa galuu hin danda'u. Abbummaan fedhe yoo jechuudha. Dhaga'ee gala sagalee bareedduu Qur'aanaa tana. Ustaada turtiin teenya mee ustaada warra Dirree Dhawaati moo yeroo Dirree Dhawaa keessumatti isin beeknu yeroo dheertuudha. Gandee eessa jechuudha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Galatoomii obbo Najjaash Abbaa Hamza. Galatoomis Rabbi jazaa si haa bahu. Na affeertee egaa miidiyaa kana gubbatti as baatee mee waan muuxannoo jireenya kee keessatti dabarsite waan qabdu irraa nu gumaachi jechuu keetiif inshaa Allah akka ati silaa haasoytu kanatti yoon akkasillee ta'uu baadhe sadarkaa mastaraatiin gahuu sanillee yoon gahuu baadhe ati egaa waan xixiqqoo takka inshaa Allah ta dhabarra jirtu numaan qaba jeetiin yaada saniifuu egaa inshaa Allah namoota akka kiyyaa gartee warra xiqqoo gaa silaa bakka baheef hin gahiniif illee xiqqasho gaa gorsa nama taati jeeti kiyyaatu. Zamanneen amma gaa zamana teknooloojiiti hedduu deeme zamanni nu biraa hedduudha deeme. Ati gaa hanga danda'u waan na gaafatte kanarraa hanga tokko tokko xiqqoo egaa gabaabsee siif laachuu numaan danda'a. Egaa Rabbiin warra akkanatti gaa yeroo hunda seenaa ifii ol baasee namaas dhageessee gorsa akka namaaf taatu tattaaffii Rabbiin nu haa godhu. Atis galatoomi. Bakka tana dhiyeessuu keetiif hedduun si galatoomfadha. Kallattumaan gaafiin tee irra naa deebisa irra takka. Dhiifama wajjin miidiyaa kanaafis haaraya. Hedduu miidiyaa irratti as hin ba'u. Naaf haaraya. Ustaadni hedduu dhuguma sanitti miidiyaa irratti ammoo miidiyaa ganda Bilaal Ustaad nu harkaa qaba. Miidiyaa Dirree Dhawaa kana Ustaad Joowar nu harkaa qaba. Maybe TV kana irratti yoo na taate malee. Bakkaan irraa kaasuu deema bara. Ustaanni dhaloonni eessa hoggaan jee achirraa hanga asiitiin jechuu deema. Dhaloonni kiyya ani gaa diree dhawaa tana gaa jireenyumaan keessa dhufne, dhaloonni kiyya godina Harargee Bahaa, aanaa Addaree, araddaa Burqaa Machallaa Bagayyaan dhaladhe. So turtiin teenya gama ustaaza araddaa aanaa Machallaatirraa hanga miiraa bilaalee hojii turre inshaallah. Inshaallah, amma dhalootaan achi malee bakka niin amarraa eegale aamna darsan keessa araddaa laga goluu bakka jaa achi bakkiniin dura imala barnootaatii fi imala waan silaa deemuu fi kana bakkeen irraa kaasanii inshaallah gaa tan dhalootaatii wajjin walumatti. Illee turtiin teenyaas taate inshaallah. Ustaaz Joorii wajjin hangana turtii goonaa. Malee sagantaan xiyyaara isa dhalattee isa guddattee maarree keessa hin qabdu, kallattuma quraanaa wajji turtii gaariidha. Turtiin teenya hangana jidduu akka taate haasoo fedheeti inshaallah. Mee intro gabaabdu sana booda walitti deebina inshaallah. يا ربي يا الله يا خنو خنديني قام خي أولي قبرو تركناني دير يا رحماني يا ربي يا الله. Ustaaz bar gaaf tokko asirraa ka'ee dubbii reefu jetteetu bar naan teenya hangas illee ga'uu baadhu naan jennaani natu itti ani ustaaza kiyyaa jette oduu namni biraa jee ammaan tana beeka sana rakkoo uumamamee nama rakkootu nama tokkotu galamson dhaqe, galamson dhaqeetiin akkoon takka inni ziyaarre akkoo jabduudha bira gatteenyee wajji haasofne, akka namni nu gartee booche haadha uummasaa ni dhawa beekta ganda cafee haala ta'e xiqqoo diree dhawa teessee sagalee teessan tana dhageeffattee quuftee isii tanaa araaddu haatee dheeyxee galamsoo deebitee, nuti xiqqoo komii wayii of gasan mootummaanis waan akkanaa tana kaaf joorri jette meeshaa ijaa jetteesse ani gurra kiyya kanaaniin hunolaal gaafa karshallee galamsoo tana nama afaan Oromoo nama Oromoo ka barreessuu beeku qubni haa ciramu jechuun labsii gaafan duraa dhageette. Gurruma saniinin masgiida bilaalee sagalee Ustaaz Joor dhageette. Amma isin Ustaaz Joor bira dhuftanii sagalee isaa san bira jette. Boochee hin jette asnaan nu boochisuu beesse dura. Abbaan dhukkuba koo beektaa bakka sagaleen geessu makarafoon itti godhame ni deemti sagaleen. Akkasii ustaada kallattuma sagantaa teenyatti haa deebinu. Mee waan sababa isinii ta'e ustaada karaa qur'aanaa kana. Namni beektaa hawallisaa ta'es sababa walloo isa kaasee qabame. Agartee poolitikaa keessa seenes hamaas seenes karaa bareedaa rabbi qur'aana irra isin kaa'ee rabbi jazaa haa kaffalu, yoo haadha taate abbaa taatus gartee saahiba taatus karaa kana xurree tan akkatti seentan achirraa kaa'u ustaada. Xurree kana dura akka itti seene ganama dura dhuguma akkuma reefu eegalutti jenne namni on karaatii waa hedduu deema, karaa hedduun ba'a, tokko manuma keessatti akka dhabaaf irraa deemuu jira. Kun warri firaaree jechumaan rabbiin karaa itti eegeessu jira. Kun sagantaan abbaan itti yaadee yookaan haati jabduun durii irratti dhiibanii itti naqanii jira. Anfaan sila iyyaaran taa'aa jiru jira. Ani faan sila dhuguma anis nama Oromoo faatii isee dachii qophii hafuun akkasitti fiyyata. Garuu bakka kana keessatti abbaa kiyya dhiisaa horuu. Maashaallah. Jazaa. Gisee abbaa ta'ee bareedaa beekeera. Gisee abbaa ta'ee bareedaa. Amma bareedaa amma irra kaa'e abbaa kiyya. Ammallee alaana jira. Jazaa Allahu khayran. Abbaan kiyya kuni ijoollummaa osoo na gartee ergaa qaceellotti hin guutin mucaa kana ergaa isaa mi'eeffate diinaan baratu jee odoo na qaceellotti horii tiisuus itti seene sadarkaa re'ii gubbaa waan jiru. Mucaa kana badala inni as taa'ee naa ergamee naa horii naa tiisuu irra yookaan asii ergaa naa ergamurra. Hara raaftu ergaa isaa. Hara raaftuu barbaadadheetii na maallaqa lafaa naa tiisuu akkuma rabbi na godhe taajeeti. Hiriyaatii bakka biraatii gartee gaa nama haajamaa sannin ergachaadha. Ani firaa bira galee karaa qaraatiin oofe. Ilmaan bira mi'a qaba. Ijoollee abbaan kiyya hedduu qaba. Hoggaa san namni gahee fi. Hoggaa san hin jirtu, anuma ka duraa obboleettii kiyya takkaan na dura jira. Hin qabuu jee haaluma hin qabdu. Jirtu, ijoolleen anuma ka dura ol ka'e ogummaa ol ka'u, duuba abbaan kiyya kun. Mucaa kana dugda galuun qabaa jedheetu ka'ee na oofe. Bakkaan silaa qaroosan bakkaan itti dadharra akkas bakka qaraatiitti na erge. Gooluu tana jira. Gooluu tana bakka qaraatii jirti. Madrasaa tokko yeroo san eegalamee madrasaan kun Arabii qaraase jedhanii kan dubbatan gosa. Arabii afaan Arabaa qaraase jedhanii. Gaafa sana dubba beekamne. Sedha kattiin teessan tosaa tabbaa keessanii. Allah hoggaa san seenaa kattiittiin si dhufa. Duuba ka'ee firraa dugdana galee egaa na hojjiise. Akkas egaa biyya sanii dhaqee abbaan kiyya kun ijoollummarraa hoggaan dhabu hoggaan isarraa reediyoo qaba gaafaan ijoollee sun ijoollee reediyoo qaba Philips jedhanii reediyoo tokko. Reediyoo kana gisee hunda hoggaan isarraa argu Quraan dhaggeeffata. Quraana kana sheekkan gartee amma akka warra Suudii sun haa Sudeesii Yuzee fi hin jiran. Sheekkan Masrii haa dursanii jira kaasan isa. Sheekh Muhammad Siddiq Al-Mishaayii fa'a, Khalil Husarii fa'a, Abdul Baasit fa'a. Reediyoo Suudii kana keessaa isaan kanaan qara'a. Abbaan keenya yeroo hunda kana dhaggeeffata. Galgalaas gisee ganamaa hoggataa ni dhaggeeffata. Keessa yoo reediyoo kana isa namni guddaan akkanas keessa inni si haasoo jeeti. Egaa zamana Zamana kanaa miti. Zamana kanaa miti. Namni kun isaa namni guddaan kun Maaltu as keessa dhaqee? Xiqqaa keessa akkamitti taa'ee qara'aa sheenuun jeetiin ijoollummaa tiitti kanattiin Quraana dhaggeeffachaa hoggaa abbaan kee dhaggeeffatu bira taa'ee tasaawulaata mataa kee keessa deema. Hedduu baadiyyeetti soda amala sodaatii jira abbaa kanas daffarree waa biraa jiru. Abbaa kiyya kana gaafachuu ni sodaadha. Ammoo ni ajaa'iba sheenuun akkanas keessa taa'ee reediyoo kana xiqqaa keessaa qara'aa jeetiin ajaa'iba ture. Ijoollee si gaa'ee. Ijoollee hogga sanii. Otoo magaalaa taatee faamuun akka Ijoolleen gaafasii gaama umriin tiyya nama ama saddeeffaa ga'e hogga sana yeroo san keessatti. Nama 7 ama 8 yeroo tana amma gaafa sana namni ama 7 8 nama namni taa'ee zamana ga'e. Ijoolleen laala. Akkasii ijoolleen bara ammaan tana kan namni guddaa taate ijoolleen hundi nu harka. Ijoolleen lafaa kaatee kun ama 7 8 duruu lafaa kaatee waa meeqa bartee si gurgurachuu yaadda amma kana. Ta'ee san ijoollee abbaa qabatu zamana abbaa qabatu jedhu. Akkasittiin gaa abbaa kiyya kanan gaafadhu maali jeetiin ajaa'iba. Quraana kun duuba hogguma sammuu tiyya keessatti nan qabata. Jettee ilaaltee takka. Je'e jedhutti hin osoo bakka irratti dhaqanii akka isheen abbaa kiyya biratti reediyoo keessatti qaroosaniin qara jeetiin muka fa'aa gubbaa ol koree muka xiqqaan danda'u gubbaa ol koree na dhaggeeffadhaa jee quraana biraa gahuun jiru akka isheen isinitti qara'u a'uudhu billahi min shaytaan rajiim bismillaahi rahmaani rahiim lamaan kana jedha. Lamaan kana. Ayata lamas billee itti daate akka gaafa isin bira hosta doktor. Hin beeku ayata kana gaafa san gaafa hin beeku. Mukarra ta'ee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولا رجعتني أكشي أساني تجي مونجين جئتي جولة في مبيت في مبيت نقوم أنا رجعتني أكشي أساني جئتي جولة نقام جولة هنگلمان جنگل میں چکوتو ودون أكنا جو ودوان ترتون سمودي هذا نيرتو boodaga ka'ee bakka raasitti abbaan kiyya hojjeese. Yeroo san naannoo amma lamaan waan taphadhe waan bakka sanitti bakka dhageesse waan qaraane waan taphadha. Duuba seenaa hattii jette keessa uummatii gamu ijoollee wayiin qabadha sammuutti wayiin qabadha sheekoo tana ni haffaza. Waan gartee ijoolleen taphattuu kan hunda ni haffaza. Ijoolleen si dhaggeeffatu. Ijoolleen tun guyyaan bakkaan qaroosan dhufe mucaa warra burqaa dhufe jedhanii laga gorsanitti na wali qabdu gurguddoollee hedduu waa haasa'u beektu. Waan hin qabu ni qabu ni himaaf humna dhaggeeffatan hundi. Guyyaan achi deeme nam tokko irratti dhufu. Guyyaan an dhufe amma ijoollee tana waan hedduun haasawaa fi waan tana keessaa gaa nashiidaa mana barnootaa sana dhugaa madrasaa sunitti toohida tokko kan qaraasan jira. Toohidni sun toohiduma amma nuti qabnu kanaa wajjin egaa zamana san toohidni makka warra Suudii kun dhufne sheekan keenya hadiisa Quraana keessaa waan tokko tokko baasanii qaraasa. Wanna gaa suufiin tun hin jirtu gosa hin bira. Suufiin dhageenya waan kan takka. Toohiduuta waan jedhan takkaa dhageen beeku waan jabuutti dhageen jabuutti argame malee. Murtoo hin takka godhu dhageen beeku isaa qaraamus. Kanaa toohidni keenya kun maal jedha قواعد الدين ثلاثة الإسلام والإيمان والإحسان. فأما الإسلام وهو الانقياد بظاهر الجوارح فأركانه 5. Kana jedhama. Shahaadatti dhiyeetti kana shan lakkaa'ee ammaas deemee wa amma iimaanu jedha. وهو التصديق بالقلب فأركانه ستة أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم. Gaafa san sii qabamu wanni kun. Gaafa san mul'u hundi laa qabadhee الناس إيه وأما الإحسان إيه جئ أن تعبد الله كأنك تراه وأن خنود أكنت سمو قبل خيسك الدنيا ماس إيه ومن أتى بالإيمان والإسلام أنا كان هذا قالوا بيه بابا سيجا Hiikkaan sii jechuun. هيك سيجون على تيجان تاغر من أتى بالإيمان فهو مؤمن كامل ومن أتى بالإسلام وحده إيه Kalama sheetichi waan tana kaaye sun beeku ijoolluma saniif kaaye. والمسلم قال أما ما ومعنى الإيمان معنى الإيمان بالله إيه أن تؤمن بالله ومعنى الإيمان بالله أن اعتقاد أنه واحد في ذاته وصفاته وأفعاله لا شريك له في الألوهية. ومعنى الإيمان بالملائكة اعتقاد أنهم عباد مكرمون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ومعنى الإيمان بالكتب اعتقاد أن الله تعالى أنزلها على بعض رسله بألفاظ حادثة. أكل كل وخنوم تكلك خنان حفظ بيته كتب بين بيوبس مقابل دمي خنان أديره بيتي كرا جولة هم تنا إذا ناج أفريقيا. Gulu adiira keetii jira. Malee xaaliyaan teessu. أدي ما أديره يا رجال أشوفني متدة يسوي بابا أما درو يسمو قبل جولة توني بيت بس كمان درو قبل وكان قبل ده أنا دفتر تكون عابد لي دفتر تكون جمال بديت ما حتى دوان نبيه كان و إيه قوائم الدين كتباجيتين. Caarta كلا kana. يوم شاري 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 شاري. Khatti sii deema moo gaara. إيه خطي نادي ما وان بيه هو كان خطي شاري شاري من سفالة موجودة وكم موجودة. جات كوجرا سايبريا هرياتية. وين كتبتون؟ أكا كتب بنت هنسني بيغيني. أمو أنا إربيها نركب ندندو يردي. ما فيني أدير يوم نبي غسي أدير يا كتب بيغيني. نبي غسي نهيم ولا نوم جل ولا فهم كلا. نتفسم فوري أدير يوم بيغيس. أدير يوم مل أسمي كلا. أدير وين نجي. لا كون جوهر لا روان كتب يجي. سلا دوكور نجا قالوا سنبيوني. سنيجي ما قل لا كون لا روان كتب يجي. هاي أبو خطب بينو برتنا جيس. ميدو بسنا جي أخبار هذا ما قوائم الدين ثلاثة الإسلام والإيمان ولا إيه قول لنا تقول الإسلام والإيمان والإحسان أما الإسلام والإيمان فودي فيتي أسحق أورا بينته كان بكان سنا بربسون إنجيل فولا ما نسجد فيتان ما لا سيدا فولا فولا ما كتير فولا ما كتير إيه من ركع مي أما الإيمان مي سمي إيمان مي إيسا دوكري إنسكا بنت بنت إنه مجازن سلا دوكرة توني بيها بكان سنا كم سنة بيها أنا بيها أتو كلام جرين كلام جرين بيها إيه وما تحفظ تنا ما حفظنا ما حفظني أنا غير حفظ سنيكو بكتان نسوقات أمو سلا إنه بيبر بار أدير هنا نبي هاي وان جير هذا تجي هنكون لكن نسوقات هيريا مين كفسيكا حتى إذا نشين دور إيه أتشو عثمان جوجا سنركان إيمانا عندي كان خطي دي كاتشيني عندك خطي دي كان خطي أنا شيء كان كتير مهتم زني بودا كأبان التهي نتو چوان گيسي أتشو ما يسين نعم شو ما يسين گيسي إيه كي متى يسين قبل أكاسي كادوبا إيمان ليدوا أنا ما ألف في وانت ندور كذي وانت كذي خطي خطو سنجوري يدا أنا ما يدوس رابط كل بيو كتا غيساتي كذي وانت نرتي لا أستاني فيرما خيتو كوجرا فيرما سنامون دافرم أنا أما سيدو يقولوا كراسو ألف تعب بلا بدون خطون كتير لجنا جانب لا كان خطوني كمان خطون كتير لجنا أعتقد إن دي بسنا كانت دي رسالة أول حرفي دم بيت أكسب لهم بريد لا خبوك أبو بوسو خمس مرة أوتو ومسرة وانتنا ونحن نسير لا قدر ما أكسي بودا في النبي هنقول لما كان صار نموذج ليه كسي جماله بودا في النبي أما خنقلي نيت وأخذت استغرب أيه أستاذ أكسي إيماني دوا قاتشي هاي guru saya sedap tentu. Guru saya Osman Demo fi Buddha. Tadi kamu Demo berarti apa mana saja malam ni kan? Demo berarti. Cuma tim harfi terlalu bodoh. Kau harfi berarti walau usah. Harfi itu berarti itu. Quraana eegaa nama lama kana ta'e quraana eegalee. Quraana hoggaan harfii buqaafadhee guyyaa xiqqatti. Quraana achumatti eegaltee. Achumatti quraana. Ani Yaadni quraana eegaluu gosa hifzimu maqaa akka qaalitti sun keessa jira. Laal ani wanna keessa jiru haffazuu mi gaafa sana. Quraana akkuma abbaa hiyyaraa dhageessanitti niin fedhe quraana kanuma kitaaba banadheetu bakka sheeksanii qaruudhaan hamila malee hifziin dhageenyee quraana haffazuma maal beela gaafa sana. Hifzii chimichimuu ta'uu dhageenye amma gaa kana oduma deemnu gaa quraana asirrattiin qara'ee duuba hoggaa quraana buufnee gama kitaaba qarqara seennee sheeni keenya tokko rabbi jazaa wayii sheelii isheen nusa nu shajjaa jettu quraana kanarratti maal nama jaa zamana gartee ma alii jaabir kun faan sudeesii faan tura dhufan tokko nuti hoggaa san lafaa kana sudeesii ma dhaggeeffannaa alii jaabir jira gaafa sana warreen maa hun sudees maa alii jaabir jira alii jaabir kana ni dhaggeeffannaa aboo walii iddoo dura nama qabsaa jennee bar waa biriidinaami ibiddoo dura nama qabsaa amma kana hoggaa dhaggeeffannaa. Laaltee ni beekta gama quraana. Quraaniin beeka maal quraana Alii jaabir fakkeessa. bar kitaaba Kitaaba sheekummaa eegalte. Kitaaba sheekummaa eegale ma kitaaba luuqaa fi kana baay'ina kanaan qabu jira. Sheekhan hoggaa dhaggeeffannee haasofne waa'ee isaa. Sheekhan akka dhufeenne hoggaa haasofne dhiiroo jiru qullaa kaa keessaa sagalee isaanii kan waliin hoggaa nuti jennu. Hin gaabbinaaf nu jira. Hum rijaalu wa antum rijaalu nu jira. Sheekh Hamilee qabu. Yoo itti haati bara amma sagalee isaanii dhaggeessinaa afaan nu jira. Sagalee baasaa akka isaan baasan kanatti sagalee haaraa namni biratti qaree yoo quraana qaraate inni ajaa'iba takhassoo quraana illee dilasii miti kanuma takhassoo quraanaa sanitti hin jirre akkatti nama shajja'u kan rabbiin toofiqa qabnee fi sheeyinii kitaabuu qoraa isaa dhugaadhaaf immoo quraana hanga inni har'a gaheen beeka. Quraana bakka biratti sheekh Habibu biratti dura qare adeera dhiitoo quraana ijoollee qara isaan quraana qoraas isa kitaaba bira qara. Waan gartee khatti hisaaba herrega waan arabii afaan arabii kan akkan qoraa isa. Garuu immoo toofiqa waa himutti waan inni gaafa san himee hedduu Nama qaban. Jireenya keessa ta'e irra dhufu hedduu jira. Ana quraana qara'aadha. Quraana qaraata. Sheekha akka isu qofatti hin dhaabbatinaadha. Sheekha yoo fi gartee quraana yoo qaraatan sagalee Haala teessan. Haareen sagalee namni sura qara'ee sana as baafta akkasi qaraa. Kunu Achii fudhatte jechuudha. Kunu rijaalan nu kunu Sagalee ustaadaa sagalee takka fakkaattu. Kunu rijaalan misla Ali Jaabir wa Abdurrahman Sudais. Karaa kee baqeeffadhu. Baqeeffadhu akkas ta'ee akkaan nu jaa. Waan nu buusan boodammaa itti seenne quraana akkana qabuun qabaa hifzii mee. Quraana waan tolfadhee kitaaba irratti ijoollee isiniin qaraase kanatti kophaa tiyya taa'eeti itti filaala booda osoon Huzeyfi kanaan dhaqe. Huzeyfi kanaan jaalachuu eegale. Sheekh Ali Abdurrahman Huzeyfi. Hoggaan jaalachuu eegalu. Reediyoon gaafa san kaasanii jiru reediyoo abbaa kiyyaa kan fudhiitiin ma itti godhee abbaa kiyyeetiin jalaa abbaan kiyya homaan anta qaraa. Quraana haa jedhu akka yoo. Fudhunaan jee reediyoo fannifadheetiin bakka qaraatti geeffe. Achi shidattama kan xaabii marra geeffata. Xaabii sun irraa geeffe. Hoggaan dhabe xaabii sun jecha Huzeyfi halkan keessa tokko barnaamija gartee xumurratti daqiiqaa 20 15 kan qabu jira. Sa'a akkasii Sa'a 7 fi nusa. Isa kana mataa gartee kaadheeti galgala gachiise sa'a 4tti rafa hoggaa rafe sa'a 7 5 rafuus 7 san ana akkamitti damee ol ka'a. Quraana kana jaalaf. Waan jaalattu. Sheehan dhaggeeffachuudha. Hoggaa ishee muglan itti gadhiisee kan ilaalu quraana kana godhaa Huzeyfi kun zamana duraa sana. Hoggaa inni sadaqa Allahu al-aziim. Hoggaa inni jiru imaan kan dhaarra jedha. Fedhe. Ustaad waggaa kan dhageessa. Waggaa kan dhageessa. Akkasa. Na jala batti qaama dhiiroo ni qabamu. Yaadatu ustaad yaadatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنقل ما سيا. ألف لام ميم. Bukan ini juga. Atiga zaman san sagalee isaa san fuudheetiin akkasuma biyya sanaa dhufe. Bahiinsi kamii amma achirraa haa eegallu. Achirraa. Achi amma. Achi dhiisee deemuu san ijoollee si fuudhe moo? Achirraa kan deeme sababa guddaa. Daawwattoota keenya kabajamoo, boqonnaa gabaabaa booda walitti deebinaa, nurraa fagaatina inshaallah, nu waliin jiraadhaa isin jenna. يا ربي يا الله يا خنو خن ديني قام خي أوليغني قبرو تركناني درمدو يا رحماني يا ربي يا الله. Achirraa immoo seenaa qabdu qabdi. Seenaan sun xiqqoo namni dheerti boraasi tuqa. Anaan sheekana biratti kitaabaas xiqqoo irra deddeebi'u mata sadiin kan ol fixee amma kitaaba jala gad taa'ee buluu karaatti deebi'ee kitaabaan taa'anii godha akkanatti naahuu isa siin eegalee kitaaba mata sadiin kan ol baasee tafsiiraas bakkaan ga'ee garagallee amma cuboota sona garaa namni tokko dhawtee hin beekne. Buluu kana jala gad teenye amata nuti dirqama qaraatii qabanne. Naahuu illee eegalee karaa kaan immoo as barsiisaa ta'e jechuudha gosa madrasaa darasoonni gurguddaan bakka biraa bu'aan sun qaree kun dhufeeti na jalatti waan xiqqoo tokko na ragaa. Irra sheekatee kitaaba na gasanii. Wanni darasaan gurgurtu dhuftu wanni ifaan beektu herrega afaan arabii hin beektu. Hisaaba arabii. Hisaaba kana fa'a kanaan katabee karaa isa darasoota gurguddaa. Shaayii bayyaan akkanatti waan taqdiira fa'aa warri fiqee wanni guddaan kan karaa waa fidanii kanaan karaa isa kan na jala yaadu. Utumaan akkana na shaaxalaan jiru gaafa dargii san qaba. Dhugaa san dhuma dargii kana anis guyyaan tokko kana nama umriin nama tokko 7 8 jira. Yeroo san keessa histumaaf liqambar tokko. Darasaan biiraa himaan deemne jeetuma qacamna na godhe. Waaqayyo godhe durii yeroo san imaama ta'e ganda salaachisu jira. Imaama jedhii gandi hundi girgiraa ba'e qissaan sanii dheertuudha keessatti seenuu fedhu boodamma ati ceeheetumaan mana hidhaa bakka na kaayyatan sanii ceehee harkaa ba'e. Baafadhu isin jaallan deebisan. Maal baafnu ani jenne? Ani manaa maalis du'aa godheetumaan rafee ijoolleen nama afurmoo shawarri wajjin deemu asumaa bira jiranii. Mana hidhaa keessa? Mana hidhaa keessa seenee jira. Asumaa kaanii du'aa karbii tana qaraa buleetumaan manaa maan hoggan rafe. Sheekkan kiyya kun sheekkan lama isaan lachuutu baawuzaa gama dhaabbatanii gama naa ibsan bakka ani jiru sanatti. Baawuzaa an keessa deemee goon arge. Manaamumaan. Manaamaan. Mana hidhaati. Mana hidhaati. Baay'ee makkana deemee. Du'aa godheetu deemee. Soomana yeroo sooman guyyaa tokkoffaa akkamittiin bahee salaata sana dhorkan jechuudha. Hin salaatin naan jedha duraan hin salaatii amma siif gahaa siif gahaa osoo ta'e naan jedha. Ijoollee itti amma godhee salaatee halkan du'aa kan tana qaree qareetii laa ilaaha illallah al-aziim al-haliim tana qaree qaree rafee baawuzaan kun baawuzaa sheekan keetii jedhanii akkana kan baawuzaa makiinaadhaan gandi keenya gamasanii bakka mana hidhaas wal faana wal fuullee jira achuma naa'if san keessa deemeetiin bahe. Arkeen immoo ganama subii na salaachise yeroo subii rabbi jaala salaachise kadhee lagaa bishaan yaa'u sun irra Islaama waa isaan kun. Yeroo islaam qawwee guddina dhabeeti bakka salaataa sana geesse lagaa afaan. Anammoo kan ijoolleen Nama guddanii. Namni guddaa kana utaalee orma kana see eessan harka yeemaan tuffachaa isa haffadhe gosa ni jira. Boodamma lakki yeemaan istikaaraa salaatee istikaaraa kana keessatti ce'uu dhabuun naa mul'atte. Akka abdii waan ciisee ogguu sa'a 3 4 geenye istikaaraan tun deemii naa mul'atte. Ka'eetumaan aboo aduu uffadhaa yoo xiqqoo nuti isin deemaa seenaa amma rafaa nuun jedhu sa'a 4. Haa jedhu marxoo kana sin kaadhee kana godhee hofuu asii hojjechaa hodheetuma namichi kana cinaa dhaabbadhee utaalee qaxaaraa jimaa keessa bu'ee ooluu jala jira. Ooluu gadi hin jiru. Mana hidhaa. Goa qaxaaraa kun dhaabbattu hoggaa biyyu duun qaxaaraa lama sadii utaalee. Aboo mucaan dhaabbattu kun qawwee na gubbaa bane. Layni san. Qawween daran si ariite ammaati. Ati goluu san dheene. Dhaqee. Goluu san. Laga san ati gandan dheene hundi jaanii ol nagarsiisanii wannaan dhaqee magaalaa Dadalgitti. Soqareetti. Soqaan dhaqee. Karaa kanarraan deeme. Karaa lachuutu deemee jira. Goluun sun lula. Goluun sun lula. Hoggaa qawween takka dhaamte chokosi gaafa san qawween jiru. Tirkin. Laga kan bitanii. Egaa akkasii egaa gama gama. Aboo tokko cimaan bahee iyyin gama gamana. Noggowa. Yaa bokkuu ceetumaan karaan duraan saganteeffadhe san naasuun dadhabee harma guddaa qajeelama. Cee gaafa san lafa dheertuun cee. Namni hoggaan harki gaane anaa qabames dhageenimi anaa imaama biyyaa kana. Aboo qaba isin biran ta'e hoggayyanis gaafa sana ani illee ijoolleedhaa sana namni jabaan tokko na qabeessa nama qaba. Ah si dabri mana jedhe dabri mana jedhe dabri. Milishaa yeroo magariisa hin qabu. Akkasumatti ce'aa lafa akkamii ce'aa lafa xiqqaatti kiiloomeetira 3 seentu dhumaan ce'ee yeroo sana oluu kophee sanii irraa galee akkasitiin dura ba'e. Alumni harkaa bira sana sana gan kutee booda baatii 2 booda achi deebi'ee karaa fi kun ganaa as teessee qaruu dandeessu. Gisee mangistiin si barbaadde dhiistee ammas deemuu dandeessu dafii waa kun jenna. Liqaan qaruu Gandi. Liqaan bareedaa jee. Sama sanitti biraa. Liqaan baran dirqiin si ariiseetiin qoreedaa haa tolan deemsin jee. Lakki ha'i dafii jedhanii. Nama bahi dafii. Ganaa as teessee qaruu dandeessu yookaan si wanjalanaa. Miiraan kuttee immoo. Ati jideemuun sun siif tolte waa. Akka anaa garaa inni akka lubbuu fedhu. Akkasitti gaa karaa Dhiira sababa deemuu ni qaba inni sun. Jaarsa eegas boodallee obbaan Tintalle. dhiifamaa godhee maaliif jennaan madarasaa sun jaaruu keessatti yeroo guddaa qaba. Ilmaan biyya dukkana keessa baastee sossoo godhe. Sanumaa fi tiyya san tanaan tokkooti dhiifama rabbii godhe. Akka saba sanitti biyya sanii Akkasi baane. Isaa dirree dhuftee qabu. Amma gaa jedhaa inni dhufee tara takka hara jiru jana dhufteeti deebi'ee mas biyya. Akkamitti akkuma dhufte tu. Ma dhufettiin Akkasuma milishaan isaa kutte moo. milishaa dhiisaa akkuma dhufetti dirree halkan tokko bulee isin jika kute. Lakki milishaa kaan dhiisitti mana haadha xiyyaa fi abbaa kiyyaatti gale. Baatii 2 3 hoggan ta'e chiin deebi'e akkasanitti. Qaroon dandeessu deemnaan jeeksii na eegsee. Dhaabbachuu feetu. Soora kanaa guyyaa chii deemi. Yeroon an silaa akka haphee waa qabadhu yeroon qaraatiin nan qabattu kan ilmi isa jedhu yeroo sana. Yeroo sanis. Amma bira gahe yeroo silaa kitaaba jedhutti achiin aaree gosan cimaatti dhiiree akkasitti asii. Dhiira halkan tokko bulee jijjiga dhagee jijjigaan karaa booramaatiin Jibuuti seene. Biyyi xiqqoo taa'ee mana ammaas bira maantaan qilleensi irraa of deebi'ee kun gale. Gandaa sama tokko taa'ee ammaas mana abbaa kiyyaa. Achi booda mee dirra dhawaa kana ilaaleetiin yoo na hammaatti Jibuuti kun jedhamas. Dhufte. Ijoolleen tiyya ni yaati gaafa san karaa sun deemaa tun cotte garii godhee hojii qaran gariin Jibuuti na keessa jirti. Mee dirra dhawaa dhaqeetu maal ilaalee achi. Oo daldala cimaa taate qaba. Umrii yeroo as dhufu kana amma tokko garaagarummaa isaa amma tokko seera. Akkasi gaa'ima sanii as dhufee qonna ustaa margoo mee kanaaf hin jirjirini. Bilaal achi galee. Hin galle magaalaa cabtu jira. Haa. Mee hoo madrasaa riyyaa si galsanaa jedhe anaa hoo jiruuti humna jiru. Waan beekan osoo duraan. Ustaaza kana duraan abbaa kiyyaa beeku. Nama gaafii dirii dukkaana jedhamu abbaan kiyya mucaa kiyya tokkoon si fedhi abbaan kiyya kun akkaan itti qaraatii jabaadhu. Tanuma yaada. Tana yaada goluu san hin taane jee dadarna fidee madrasaa irra na qula. Haas bira qabu jee ustaaza marka nama ustaaza marka lakkii goluu san hin jibtu jechuudha dhiisee. Baay'ee hedduu na to'ata. Qaraatii na eega. Huccuu oduu nani hiriyyaan naa bitaa. Kophee ijoolleen akka xiyyaan qabne bitee naa fida. Anaatu baa ijoollummaa keessa horfaa fi haallaa qabu akkas na eega. Tifatti haa baratu biyyeetti tattaafata biyya isaa baratu. Sanirraa akka eega akkasii ustaaz markana dura wal beena jetti. Warra keenya wal jedhee wal beena. Kun madrasaa laalis hin jedhu. Madrasaa asumaana fuudhee isa biraan dhufee niin deemnaa mee hootu ni deemna. Madrasaa iyyaa zeersaa jedha fidee. Ijoollee tokko ni qabateeti muka jala qaraa isaa hanga nama 51. Dhufeetuma mee ijoollee kana hatti qatanii naan jedhe akkana. Diidan jirti haa. Ijoollee jiru. Madrasa boona jedhamu. Tokko madrasaa irraa baatee jira. Akkas egaa mee ijoollee tana mee hatti qatanii naan jedhe. Hattii keessan akkasuma. Akkuma hattii baradhe namni jedhe jetti. Katabii naan jedhe ittiin seenanii katabee ijoollee bira dhaabbee maan katabsiisee haramee fi akkas egaa katabsiisee jee mee jara kanaaf quraan dhufee naan jedha. Quraan jiruuti guyyaa 2 3 kana achumatti xiqqoo tursiisee booda deem dhaqee manaan jiru sun nan qabe. Achumaanii booda firaasuutti hafee. Qur'aana gama. Hoggaa gartee baatii 2 wajjin taa'u muka tokko caayee miidhaa jedhamu duraan mura. Mura. Isaa dura. Muraan Bilaal kun akkasuma bisi xiqqaa tokko asitti gibbii naanneessanii bisi xiqqaa tokko ijaaran. Masjida olii tan. Olii xiqqaa sun ijaaruu jira. Akkasii gaa jarri keenya komitee manguddoo ganta kanaa kun. Sheekh Umar kan ijoollee ta'e fuudhi. Masjida sanii gale. Masjida sanii gale. Adareen duruu dhufte gosa qirincaa fi abaa jirees banne jedhanii adaroonni gaafatu. Haruma ustaadaa kana qirincaa fi godhudha. Bilaalu. Bilaal kana Bilaal gaafa Umar jedhanii. Umar jedhanii. Umar kana. Osoo nuti hin dhufin dura adareen madarasaa ustaazaas finnee madarasaa nuu ijaaretti. Jarri keenya kun Rabbi jazaa haa godhuufi, warra akka Abdurrahmaan Haji, akka Haji Abdurrahmaan Ibro, warra akka Muhammad Ibro hedduu jira filaamataa hedduma guddoonni keenya kun. Madarasaa ni qabna, umaa isin galatoomaa jedhani. Nu gargaara malee. Kanuma baana madarasaa. Sheekh Umar ijoollee keessan biyya qaraasii ijoolleen gama 81 inni dura bu'ee kan jala bu'ee achi yaafnee bakka itti qaraasnu godhan. Dirree keessa finnee akkanatti girgiddaa jala kana qaqqabnee ganama gaaddisa jalatti gama galgala gamanatti kana qaraasnee achitti eegale galgala. Bilaal akkasii assasame. Bilaal gisee dura akkasii eegalame. Bilaal inni jee. Bilaal kana dura madrasaa Umar Osman jedhaniitiin tara takka madrasa Ikhlaas jennaan jedhanii Ikhlaas baasa. Lakki Ikhlaas kun isin taane Bilaal haa baasu. Maaliif? Mangudduma ta'e tanaa dura masjid Bilaal hin jenne. Madrasaanis Bilaal Bilaal haa ta'u waluma tokko goota. Shaabbaanuu masjid Bilaal wal madrasa taabi'atu lahu jee shaabbaan ture. Taabi'atu lahu jettee. Masjid Bilaal masjid Jaami' Bilaal wal madrasa taabi'atu lahu akkasi akki duratti eegale. Bilaal akkas dura eegalanii ammati as dhufuun akkasitti. Quraana taasise hin ustaz. Quraana mee kallattii quraana yaadni hifzii jiru kun kamisi dhufe. Yaadni hifzii jiru. Hifziin biyya dirree uummatu baasee. Dirqamatu hin baranne hin jirtu. Quraana irraa gaafa qara'anii beekanaa ijoollee masgiida hatta Bilaaluu quraana irraa nuu qara'anii. Fuula qabdee maal sawaan jabaa jedhaa siima. Nu jirjiru batte. Jirjiru ma torba qabxii beekee biyya asii bakki baanee. Edhattiin maaloo baaneetti akkasii qabxiin coomni dubbii godhatan jiran. Imala keenya quraana gaa akkumaan duraanuu gaa sagalee babbareedduu hordofee shakkan akkeessuu ture san hundumaan akkas jiru gaafaan dhufe na fuudhaniiti na dhaggeeffatan. Wayi akka husii qara akka husiifitti qara. Gaaf tokko mana Heeder tokko Heeder Yusuf. Mana Heederitti. Abbaa Yusuf Heeder. Nuti nam shani wajjin qaraa bula duuri. Bakana obboleessaa tokko Addis Ababaa dhufee tujjaara. Illaa inni mana keessaa ciisaanii rafaa. Qoraan seeraa mana dhaggeeffachaa jiru. Hiraa boggaas ba'e mucummaan akka Haji Maamuu Yusuf qoraan qara'u sun kan. Haji Maamuu Yusuf kun sheekha keenya obboloota keessa sheekha guddaadha. Haji Maamuu Yusuf jedhanii haa dura hiriyya jaami'a Islaamaa irraa bahee qobboo gale. Qobboo madrasaadha. Ustaazan keenya achirraa qabsiisanii achi barsiisan. Musdamee isaati. Haji Maamuu kana akka Huzeefi sin qaba. Obbo Salaaf Sirrii akkasumas garee isaanii ni qabu. Inni Haji Maamuu kana beeka Huzeefiin kun qabu. Hajichi kun qabu. Sababni mucummaan akka Haji Maamuu Yusuf qabu san mee kami agarsiisaa jira. Kunoo kana jedhu abbaa isa qaraa sanaan jee goluu bakka jalatti qara'ee jira. Mucaan Haji Maamuu Maamuu jedhu. Asumaa inni Finfinnee si galchaa jedhamu sun akka. Ijoollee sanaaf qaraa dalagaa si birisaa Finfinneetti si galcha. Ustaazuma kun hin ta'u jedhu. Ta'u Finfinneen gaafa san hedduu kan nama qabalee qabdu. Shawaan sun faarfamtu dirree dhawaa jirtu gaafa san. Ta'u dirree dhawaa yeroo amma gaa imala quraanaa sana bara akka lakkoofsa warra faranjootaatti. Diingaa dirree dhawaa akkasii bareedu akka san eegalarra jira. Eegala dirree dhawaan kan akka san eegala magaalaa si hedduu nagganisi naggata tijaaraan markas tijaarri dirree dhawaan gaafa san. Bareedu jiddugala seentaraati seentara daldalaati. Duniyaan guutuun asitti yaati gaafa san dirree dhawaa jedha. Addis Ababaan jiru hedduun maqaan isii beekamu Adaamaa kan jiru Naazireen jedhanii hedduun beekamtu. Dirree dhawaan irra faarfamtu. Boo dirree dhawaa irra caala jedhanii gaafa san. Si dhorkanii haasa'e. Dhorkanii hafee duuba akka lakkoofsa warra faranjiitti karaa 95 yookaan ati mootummaa tanaa seentee amal lamaa akka Itoophiyaatti bara 85 akka hijiriitti bara 1413 akka faranjiitti illee 98 gaafa sun amma gaafa kana mucaa tokko makkaraa ani quraana soomana akkanatti taa'ee shabaddatti quraana maraa 8 9 10 buusa. Quraana man qara kitaaba irra. Ijuma laalee qara. Ijuma laalee qara. Mucaa tokko Hashiisu Idris. Xiqqaa gosa nama umurii narra xiqqaati. Tokko Arsiitii isarra jabaadha. Ijoollee lama raabita ture. Arsiitii fiddee Bilaal kanatti masjidii Bilaal kun duroo gosa. Kan masjidii xiqqaa sanirraa ala gabbahee. Kanaan daas qorqorroo takka naanneessaniiti. Ashawwaa naqanii dirruma sanatti masjidii nama dadhabee xiqqaan sana amala lamaa sadiichi salaam gosa. Dirruma kanatti namni heddummaatee haa. Ashawaa sun turtee haa booda tana haatee qorqorroon sun. Sanii miti san sadarkaa lammaffaati. San dura qorqorroon biraa. San dura qorqorroo takka hafnee Sheemmota Aliyyi fi Shee Ahmad Siddiq isaan lamaan nu salaachisa. Qur'aana lafa kaayatanii qaa'ima gurguddaa Kanatti kaanii gabaa dhaabbatanii chillaalan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ifaa yoo dhaabee osoo Ifaa yoo dhaabee achuma jari ammoo ana ajaa'ibatti qabu keessa sanitti. Amma isaan kana kitaaba nu salaachisu kana masjiidni Qur'aanaa tokkicha kana jedhanii poolis malee kun hin jiru gaafa sanii Shee Abrahaam makiinaan dhufan. Arsiin yeroo warri jimmaa arsoota kana hedduu. Buqqaanii bilaan dhufa. Buqqaanii bilaan kana salaatan. Masjiida Qur'aanaa salaatu jedhanii. Adaroota malee namni Qur'aana salaatu ni baatu. Adarootaatu Sheekh Abdusalaam fi Abu Jeesi Hafiza. Sheekh Abdusalaam Qur'aana keessatti. Akkas Qur'aana salaatu. Isan. San malee masjiidni Qur'aana salaatu. Gaafasi si Hafizi Hafiza inni kun. Yeroo Hafiza jedhama. Adaree qofa qaba Hafiza. Oromoo biratti hin beekamne. Kana gaamma jedhu kun kana salaachisanii masjiidni akkamaan namni guddate. Kana ala gabbaanii xiqqaa kan alaa dhiisanii ala kana bal'aa afanii qorqorroo naanneessanii hashawwaa makiinaa naqanii udaan ijoollee tokko jira ijoollee achitti udaan guyyaa isaanii hashawwaa sana afanii udaan ijoollee lafa maxxansanii wal qixxeessan dachii bareechan miiraa xiqqaa tokko tolchanii amma achi nu salaachisan. Yeroo tana masjiidni Bilaal kun duruu gurri isaa guddatee masjiida Bilaal kana achi raabixaan nama ergitee ijoollee lamaantu dhuftee hifzii nu salaachifte. Mucaan ijoolleen kun tokko akkas deesii qaraa. Ati ma salaachisuun seenne yeroo sana? Hin seenne. Ati kama Qur'aana. Qur'aanumaan qaraa malee Shee Ahmad Siddiq fi masjiida Qur'aanaa inni tumni feena salfii dura qabannee isaan dubbaa salaatu malee waan salaachisuun seenne. Mucaan kun dhufee salaachise bokkaa jaalatti. Afur bara dhaan godhe. Hafiza moo? Hafiza. Kana gaafa godhan mucaan xiqqaan kun Qur'aana akkamii hafize? Inni Qur'aana hafazuu hin taa'u. Amma isii dhufte dubbiin. Amma dubbiin gaa hafazuun qabaa qalbii keessa maal buuse. Amma akkana jirummaa Shee Ahmad Aliyyi Shee Ahmad Siddiq bira deeme karaa waliidha karaa Addis Ababaa kana hajaa takka deeme. Ramadaana guyyaa seenee kute. Shee Ahmad Siddiq kun Rabbi rahmata haa godhuufi qaa'imaa tana lafa kaayyateeti. Qaa'imaan kun Qur'aana guddaa kana. Qur'aana guddaa kana bal'ifatee gubbaa dhaabbata. Hoggaa inni Faatihaa buusee xiqqoo kana gajjee qilleensi dhufee duraa cufa. Itti fiigee qabda. Itti fiiganii amma hoggaa ol ka'ee barachuudhaan cinqii ta'e salaatuma raawwa shaama. Aboo boodamma kursi ol fuunee bira finne akka harka ciratee deeffachuu danda'e. Hoggaa gabboo isa kana deeffatee bu'a. Makaddara lafa keessanii duran. Duraan makaddara ta'a. Amma ala gabbaanaan kursii heenyeetiin kursii sana gubbaa ta'a kitaabni xiqqoo ol dhiyaate. Sheenii hoggaa rukuu godhee ol ga'ee gad deebi'u harka ciraatuma xalaa dhab godhee gamas dabarfatee bu'a. Hoggaa ol deebi'e immoo. Hoggaa ol deebi'e immoo oofa. Takki hoggaa ol koo garagalfata. Osoo karayyuu qilleensi tokko rabbashe. Dura waliin dhaqa. Kanamma nama tokko poolisii waliin adii yaadam jedhee jaarsa godhan nama ta'u godhe baadiyyaa tokko. Ati salaata dhiisi. Shee Ahmad Siddiq eegi jedhee. Salaata dhiisee kana salaan isaa. Muka gubbaa kan dhaabbatee eega. Hogga shee qabu. Muka gubbaa kana. Muka gubbaa kan dhaabbatee ture ni eegaaf. Hoggaa sheenii gabboo isaa garagalchaa kuma. Sheenii kan jeqan. Shaba garaa Qur'aana oofu. Sheenii Qur'aana oofu. Oduma akkana jiru. Maskiinni Bilaal guddaa kun akkana akkatti. Akkana akkatti eegale. Kanamma shee kana cinqee sheenii maas xiqqoo nama guddaas ta'e yeroo sana hafuuris iccitee sheen xiqqoo taa'e. Kophaa isaa taraawii fixe galgal lama galgal sadi. Kophaa isaa. Akkasuma gargalchaadha. Akkasuma gargalchaa fixe sheenii fannaa bate. Hoggusan mu'azziinni tokko hoduu Rabbi ramadaa godhuu fi ammas mara jennaan. Jara kanaa fuudhee dhabsiise. Manama bareedaa achi ijaarame tokko. Bilaal achi nama bareedaa haaraa olii. Abbaa mana saniiti ijoollee isaa akkas ijaarame maal beekaa? Abdulaziz fa'a. Abdulaziz fa'a. Abdulaziz fa'a. Abdulaziz kun nu beekamu ijoollee dhiyaatanii sheekha jeen. Bahar fa'a. Sheekha jeen. Bar ijoollummaan madrasaan isin hojii qaraabsisu ijoolleen Qur'aana qajeeluu beekti sheekha ijoolleen sun as gargaartu bar cinqatteeti ijoolleen sun gargaarsii jeen. Naannoo tana naannoo 86 87 85 yeruma tana. 85 kana keessa. 85 kana. Sheenimma cinqate. Kanamma Jawharii Mustaqiim Qur'aana qajeeluu beekan. Maa hin gargaarsine jeen. Mustaqiim keenya. Kanuma sheenii kun. Laakiin ijoollee tana dhugaadhaatii ni sodaattii shakkaa jechaatuma. Mee Jawhar naan jee asii name. Mee xiqqoo kaashee mata dhiyyeen biraa deeme ta'a beeniisi. Na gargaari. Na gargaarta. Qur'aana bakka silaa edana wana saakimu san bakka itti dhaanirraa qur'aana irra dhaqadhu naan jee. Kitaaba irra ta'a. Isheen namoota taragaa tana hanturii jee kabiiromee ijoollee garaasee qur'aana kun hiiku tarafa ibsii jira. Kana inni irra dhaqadhu naan jee. Haa isheen waan miti jee qur'aana hangana tokko naan kenneeti. Shooyyaa kan irree fi musa sanitti guddaa hangana ni jaa. Qur'aana kan fudhadhuuti. Irra dhaqadhu si jedheen. Ee silaa akka qaa'imaa kiyyaa sanii miti gaata ijoollee ijaarni garta. Kana fudhadhuuti musa laachisi jee. Mee jira rakaa lama sii ilaalaa. Qur'aana bituu ilaalaa jee. Yaa wajjii seene halkan shanii malee ni beekaa wal muusanaa tura. Yaa wajjin qabee suuratu isaa akka haala tuni tola. Ol dhadhaabbata hakiimaa fi aliimaan kun laal. Aziizan hakiima aliiman hakiima hafuura rahiima akkanatti. Namaaf tottole qur'aan hunda keessa isaa fi tabaarakni. Suuratul Baqaraa akka qabaa jaadhaa jedhu isa qabu itti seenu hoggaan dhawu godhee rakaa lama hawu godhee kun biraa masana. Ammaa sanuu imaamota kana gara biyyatiin kitaabni xiqqaas keessa qabadhee. Takka haafisa bakka. Kamiin godhaami abboomma hoggaan rakaa lama salaachisa. Amma yookiin kami wameessa kami jedhu. Amma isheen lamatti deenaa jira. Walumaa naannoo beektaa. Ati gaa bokkoo fedhe uu laaltee beektaa. Lamaan ittiin ta'e. Sadii godhe jee. Rakaa jaha godhe. Ittiin ooluun godhe. Sagalee ijoollummaa gosa. Akkanatti hin deddeemaan kasa keessa. Yaa uummata gargaarsa hoggaan harkas. Jaha salaachifte marra. Jaha salaachisee mi? Sheeni rakaa lamaa fi wutirii salaachise. Booda immoo galgala lammeessaa godhufu sheekha mujumeedaa sanii dhiisii immoo. Haa yoo ta'u baataa ofu jee sheeni gadhiisa. Ati mirqaanaa baata. Ani mirqaanaa galgal tokkotti gadhiise kuma xiyyeeffatimma. Mootummaan kanneen ishee. Yaa gumma namni tokko ajaa'iba dhufe jii masjid dachee. Amma daran alaaf hin dandeenye isin irra kufuu deemu. Amma gaa hanganotti mustaqiimis bara kana innaan as baafne naa mustaqiimu ta'uu danda'u. Lama lamatti afur ragaraa afur jechuudha. Xiqqoo isa kanarra anaa irra xiqqishu sagalee ol kaasa. Abootu seene gaamma booda isheen mana yaamee kitaaba xiqqaa tokko kasan irra xiqqaa naa kennee naa kanatti quraana haffasinaa jedhee. Waan immoo kuni akka har'a qaxaraatu. Asuma keessa Arkee jira isheen. Ni arkee jira. Quraanni har'a qaxaraati mas keessa ilaalu namni gaamma haafiza ji'i. Achi quraana akka bishaanii yaasu jedhee namni jira biute. Masjidu dadhabe. Soomaaliin tun khami itti kan akkasitti gaa imala quraanaa achiin eegalee. Quraana kana kan osuma jiru booda amata lammeessaa hogganus asiin salaachisu sheerroobaan dura dhaabbata mul'atee jiruuti. Sheerroobaan gaafa kana haafiza musa. Haafiza inni turu amma soddon taa'e haafiza. Gaafa sanuu. Gaafa sanuu. Yeroo amma rabbi taqriban amma maa yuqaalu min 50 sana amma shan. Hifzi wajji kan sheerroobaan jimaa. Sheerroobaan kunis as bahee nama haafiza argama jedhanii booda mustaqiim dhaabanii naafi sheerroobaan uffise. Allahu akbar jeegaa isheen. Allahu akbar eegama. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم جام شيني تو بقى سغري ساتون دس نه يته اما ركعه ترى سلاكي افرم بودا انا ما كان يوم شيء مت دي دي بقى دي ابو ما امام ركن يته اوف ني اما عمل لما ني اوف عمل سديسا باسنا بوتا تكيرو تيبسي نخاف تندرن ماس برا اكا ኢትዮጵያ تي 87 اكا هجريتي 405 si'a 15. Baruma kana akkuma aadaa kiyyaa ganaa shiroo kana kan hawwu boona beekta. Tolti boonaa fi yeroo boonaa walitti nu gaddaayitee la. Waliin nu gaddaayitee fi willeen isaatii fi hoggaa kanaan akka ajaa'iba kanatti mirqaa anas. Afasee dafa dabaraa bitee. Isheen dafee afasaa bitee anis akka bareechitee yeroo irra irtee mirqaadha. Yoo isheen bira dhabee isheen jaal. Isheen moo'icha xiyyaara xiqqootti. Osuma akkana jedhu qaba. Gaafa kaan aboo anumaa isheen gabbee chiseen akkuma duraa irratti. Hoggaan Allahu Akbar jee Faatihaa tana galaan itti gadhiisee akka isheen duraan namoota baanu. Jaalanii amiin qoosii. Amiin duraan gamaa gamaa sir jette. Manneen isa kan jaarrin jirtu beekaa sagalee ni deemu. Qorqorroo keessa. Qorqorroo gasan. Mana kanaa hundi gantummaanu. Gantummaanu muka jaalala. Si jira. Injiba. Injiba. Dirree keessa kan ga'u jaamine. Haruma hoggaanan ayata eegalee bakka inni isheenitti dhaabirraa ayata nama garee ifaan. Ifaan dhibba goje. Isin kabajee yoo kaase zamana meeqa booda dhaame maka takkaas takkaas hin dhaamne. Amma sadiirratti hin dhaamin. Lib jee amma. Hoggaa lib jee. Qaxa Isaa lafa baadhee. Hoggaan qat jee. Masjidii guutuu waliin caccee. Sheekh Roobummaan waliin dagate. Harkaan olii harka harkaan akkana ja'a sheehinaa damma guutee sheekhaa gubbaa dhabee. Hoggaa kana ammaa gaafa san maalii sanaan beektaa makarafoon qabnu maayikii xiqqoo takka kana qabannee. Reediyoo sana. Teephii guddaa tokko jira kaannee teephii san nama dhageessa. Ammaani ifii bucii qadhee harka tokkoon kitaabaan qaba harka tokkoon maayikii qaba. Akkana osoo hin deemuuti maal ture naa hidhame. Baatii tokko tokko dhaabbatee saayima kiyya Khadiir Abdulrahman tokko baatii dhaq godheetuma qabsiisee baatii isa manaa tokko haqaataan harkaan qabsiisuun bee dhaq godheetuma naas kan baatii lakki nakkanne as gubbaan naas kan. Rabbis haa fuudhette. Jetti kuma rabbi baasee mu. Awwa rabbi si haa fuudhu xiqqoo rabbi baasee. Lisaanas. Afaan Oromootiin. Xiqqoo rabbi baasee. Kanaan gaamma baatirii fi maayikii kana walitti hin qabanne. Baatirii mataa gad deebise maayikii waliin deebise. Faallaa. Maayikii dhaqee afaan bira jedhanitti baatiriin kitaaba irratti fa'a. Kitaabni harka kana jira. Aboo mushkilaan qabanne. Achiin of hoggaan quraana safaa tokko na gaffite ifaan harragge. Hoggaa harragge akkasuma deemee deemeetiin gaffitee sumuna sana gaffite sujuuda bu'ee baatirii sana dhaamsullee olaanee akkasuma kaa'ee maayikii xiyyaaf kitaaba biraa deeffadhee itti seene. Amma guyyaa kana namni ilaalu kun haafizaa miti na arge. Achi dur nam tokko nama gandina beeku malee ijjitiin ija guyyaa sabbaate. Namoonni Soomaaleen dhufan galittu haafizanii. Waya. Waa haafidha yaa. Waya chowar waa haafidha chowar naan jedhu Soomaaleen. Chowar naan jedhu gabaasa. Chowar waa haafizna haa maati maati Soomaaleen dhufan. Namni irra waliin garagaru. Hoggaan sanaan badhimma tiin ofiisaa dhimma bite. Hoggaan garagaru namni irra garagaru. Warri anaa. Hangi haafizan nan beeyne numa kute. Warri haafizan namni osoo. Arba dabaafachuu deema. Maal ta'a? Bara na haafizaa miti. Way way haafizaa miti. Allah namni rifata. Hafazuu qabda jedhama. Kanamma qalbiin namaa amma gaa. Gaafa san duba nama lamaan hin raafanne nama waan hanjee. Namni waan hanjee tokko ishee maxalii ishee amma qase. Qasma keenya haa. Kana garuu tokko ishee Umar Khadiir. Umar Khadiir ishee amma qase gosa waan hanjee suuta na qabee jechuun haasee wagannaa ustaadha harree faasii dhaamee nabi arganii. Nabi arganii. Ee kana dhaamee. Yaa ustaadha arrabbii waan sin jedhe geessin hanjee. Maaliin jedhe. Rabbiin irra lisaan alhaaliin quraana haffasiisin jedhe. Lisaan maqaal jedhe afaan arabaatti. Lisaan haaliif. Lisaan maqaal. Bitanii gayri mubaashir jechuudha. Alkallattiin. Alkallattiin. Rabbii wanni sin jedhe irra quraana haffasi quraana haffasiisin jedhe jedhe. Yaa ustaadha duuba waa'ee si godha. Mee as qabu qotan jedhe rabbii quraana asuma rabbi isaa kabasu. Hifzii godhi yoon sin jees. Zuruuf kana wajji waan dandeessu. Namni si gargaaree quraana hifzii si goosu jiru. Hawaasa keenya jechuun dadhabaa kana. Rabbi si haffasiisu nuyi. Quraana kana rabbi hifzii si haa goosu warri qooma si haa goosu tanaa si haa Ammoo rabbiin quraana haffasiin jee rabbi si haa mijeessu. Rabbiin namni ifaa dhaamsee quraana haffasii sin jee. Jee jee ammaa sana fudhatu. Hoggaan halkan lama bule isheen warqa dhufe maas. Ganda ishee abdii gara gara as salata. Mucaa kootu naan jee na yaame. Yaa mucaa naan jee atiin kun ijoolleedha. Rabbi waan barsiise. Rabbi keessa yaadda jee quraana kana hedduu akkaan silaa fedhutti silaa dhagee na gammachiisa karaa ta'e Rabbi keessa jaaladha naan jee. Ammoo naan jee. Quraana kana xiqqoo na onnattu naan jee. Kadullachi kun dhaabbatee qomaan qabu ati mucaa shabaabni xiqqaan kun. Dullachi kan baanamu. Yeroo baana guddaami. Yeroo guddaa. Egaa amma wal qixxaan malee miti qoo. Gaafa sana ijoolleedha. Namoota inni ati mucaan xiqqaan kun ati shabaaba dhukaasa kana. Akkamitti quraana kana qabatee ifaan si dhaamee calsi godhe jee waati xiqqoo xiqqoo. Uma lolee usheeni. Sheeni hin ta'u arboota dura dhaabbate dullacha keenya nurra jira. Sagalee teessi feeru jedhe. Dullacha keenya nurra jira. Hifzii nu salaachisa haa nu salaachisu ati nu dura dhaabbatiin kana kitaaba qabatte. Jeeti rabbi keessa yaadda quraana haafisa. Wayii keessa. Walumaan kana yaadda. Haffazuu qaba jettee. Haffazuu qaba jeetiin jala godhe. Ammaan. Maali si mijaa'e ustaadha? Rakkoon kun akkuma jaan sana akkuma shaamii ni jirti. Ni jirti. Madrasaan karaa isaa gisee naffasu hin qabu. As taa'ee maal fira gisee takka takka. Quraana dhumaa dhufu dhumaa dhufu dhumaa dhufu. Muraajaa jedhu. Wala barnootaas akadamii. Ni qara. Jirtu. Achi galgalaan karaa. Galgalaan si qaraatee guyyaa ijoollee Guyyaa ijoollee karaa waan hafas wajjin jiruu danda'u. Oofee Usmaan akkas jiru juuza 9 oofe. Haffazni juuza 9. Juuza 9. 9 sirraa ilaa 9. Qonnatti himee. Juuza 10 guutuudhaaf gaaf tokko anaa xiqqishuma hafe musaabaqaa takkaa dhufe jedha. Ammaas qaceellotti ibidda hibsiina qabsiifte. Ifaadhaan kana daran ammaas ammoo asii jeebee takkaffaa dura bu'uura manaatirraa abbaa kiiraan quraana jaalachuu jira jechuudha. Lammeessaa bakkee ifaan itti dhaame kanaatu hibsiin na kaase. Tasadeessaadhaa galgala. Tasadeessaa ta dhufuu deemtu. Talammeessaadhaa. Mucaa suutii dhufe. Mucaa suutii dhufee jira. Talammeessaa sana. Talammeessaa ifaa dhaame kana. Ifaa dhaamee fi jecha jallisuu. Taafiree isaa daran na fidde maas anaa juuza 9 fi juuza 10 guuttachuudhaaf sumni tokko kana lama waan kana naaf na fakkaata. Musaabaqaan dhufte. Musaabaqaa takkaa Finfinnee dhufe shabaaba quraana hafazii ergaa jedhan akka Itoophiyaatti musaabaqaa oofuu deeman. Eenyu oofa? Majlisa Oromiyaatti majlisa Itoophiyaa oofuu deeman. Baajetaas fidanii baasanii akkas ergaa jedhan hokkasanii rabbi jazaa rabbi shammata dhiyyuu majlisa keessa jira. Joohar naan jedhe saat quraana hangam takka oofte jedhe. Ilaa isheen majlisa keessa seera misheemota dhiyyummaa amma kun bara 88 Itoophiyaatti. Akka jirti 6 7 6. Sheenuu amma dhufeetuma Joohar naan jedhe saat quraana isaan geesse naan jedhe yuuza 9 fi kana sheeka 10 uumaa jiru jedhe ishee 10 geessee jedhe torbaan tokko booda musaabaqaa takka dhufuu deema dafi kuma sana guuti musaabaqaa san seentaa harreen finne si geessan dorgommii jira masii jummaatti majlisaa godhe jedhe yaa gola itti taa'eetumaan sumuun gara hafisan tokko irruu ol fixe. Sumuu tokko irruu juuza 10. Juuza 10 seenan jaani. Anama isaanii gahee ta'udha. Alif laam miim ghulibati ruum hin gahe. Juuza 10 guutuuf isaan naar walaa tujaadilu sumuna tokko olafe walaa tujaadilu saniin hin naffasin. Achi gatu amma gaachi hin gadhe. Garuu keessi dheeruma beekte gaamma keessa wajjin jira. Kana gaamma ijoollee Somaalee tanaa fi kana hedduu haafisni gaafa gara Somaalee jira Oromoon haafisaan jirtu. أنا وحدي بس نعم قباتي أسي مدرسة جديدة بلال كان كذا كسر في سفر ولا حافظ حافظ تيغنا عندك هذا أنا كاسي كنوباسي لقاها سيجرا كثيرتي طق أرومي من قدو شيء من طق قرب جديد شيء روبا خلاص خلاص ما قاش هنا جيزة نين لقى وقالوا شيء من كل القرآن الدو إسالة على كيف هذا نبيخ شيء من شيء جديد يا حافظ القرآن مسابقة رافعية أما قبل سؤال هناك نفتني أتي أنا إذا بكلامه من نجيب ما أيه متكلم عن دي بكسدي نقابته أما بقولك القرآن تيجي دولا أنا الشيء ده بس منام ستين ده بس تقول نعم مسوي تقول يزوج شيء تقول يزوج دوني أنقرأ جربوني بيان هري ما هو الوقت عليه وسنت تقول سوي كذا سنة كذا إنما عملت دuru yeroo sana amma 25 soo jira. Useen kan hasafa isa jechuudha. Yes. Akkasitti egaa. Elektirooniik inni warra durii. Warra durii. Masgiijummaa deemnee. Masgiijummaa waggaa deemnu musaabaqaa uteessanii. Musaabaqaan asumatti. Asitti dura kan ni caalale. Asi caalanii. Warra deemu. Caalallee asuma caalanii namsa geessanii fuudhanii. Bakka isin guyyaa akkanaa qophaa'uudhaan ni deemtee. Wajiin teessanii miti lama jedhamee isaanii achumaan Finfinnee olaal ta'e. Shee uummatanii yennoo abaa Finfinnee laale Finfinnee duranis hedduu dhaqeetiin beekaa garuu dhaqeensa akkasiin dhahe dhaqeensumaan dhaqeetuma seenee bakkumaa jaa dhaqee galcha dooraa sana lama dhaqeetiin itti baatii torbaa lama kana dooraa achi fudhannee jirra. Dooraan kun ni dhaaba bakka takkas teessanii guyyaa baatichumaa si kana. Amma gaa asirraa shee uummatanii shee suura tokkoon naa bira jennaan. إذن ربي سورة سنقافة شو هذا سنقافة أما جبل نجي لا لا أنور نجي يو أتي كلمتي يتي غراي بات سراج دين يوم أنا مو وني كي وراني كي جبنا أما أتي كمين جتاتي مين أما كمين جتاتي نمني. Si abdata keenya sun akkam ta'e Keenya sun jedhan. akkam ta'e yaame amma asii kana ishee amiin faajii majlisni warra diree dhawaa kun guututti kaaneeti. Eegan. Sabaa makiinaa takka makiinaa takka bakka takka itti nu geessanii achi nu quusan. Amma gaa durumaa hin eegale. Dur Finfinnee hoggan dhaqu. Hoteela qarshii 15 godhu nuti qarshii 15 fa'a. Qarshii 15 gula markaatu na eessa. Amma hoteela uffaaza jedhaniiti warra quraana hafizaa jedhanii hoteela gartee ibtan ta'e. Hoteela ajaa'ibaa tokko nu geessanii achi nu quusan. Nuti duraa darajaa quraana. Hoteela haaffase isin geessan. Haffase. Qaree. Hoteela qaree nu geessanii. Achii gaa akkasitti hoteela kana seenne as qubannee ni dhiqanne nyaata gosa gara jedhaa jedhanii nyaata ajaa'ibaa kana nuuf fidanii akka seeraatti nyaannee bullee ganama dur makiina nu duraa nu fuudhan. Addaraasha Oromiyaa Girbii jedhan addaraasha ajaa'ibaa tokko addaraasha bareedaa bakka dambalsiitii jira as addaraasha hojii gubbaa addaraasha ajaa'ibaa tokko fidanii achitti gaamma Shee Absamad Alii jira gaafa sana. Shee Absamad Alii kun namaan asitti dura quraana gaafa dura Somaaliirraa dhufan quraana xiqqoo rakkareessa. Na beeka. Ni beeka quraana kee. Quraana ni beeka. Dafeetu maqaa kiyya madarkaa fideef. Iftitaa bakka Waltajjiidhaaf. Waltajjii iftitaa harkaa godhu. Maquma kiyya dafee kan na dhufeetuma dafee quraana bakka tokko baay'ee. Naa hin gangana. Yaaboo madarka kan ifa akkanaa dhaabanii takka waan akkasii bira argee. Ifaa diimaa humna gargalchanii achi gubbaa hubban dhaqee أعوذ بالله من الشيطان نافتنا صفات قريبا وقام في صدق ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر. أنا مو قزل دردري زي ما تقول أريد أسفدي عروسين جولي تكشو ثاني قرآن قوتون ده قناة جدول قوت تكشو أنا دوني أريد في Yaa quraana kun asirra jirra jirtu. أجري جرا عروسين دون دوميتيا أما قال هو أنا قرآن كده إفتاح قريب قبوي عروسين دون Shee Maamuutu qofa. Nama hanganaa kana meeqaan dhufee juusa 10 jennaan hayi nama dardaree sarkaa kana juusa 10 fiddanii ijoollee xiqqoon fiddanii. Ani kan ta'ee jaba. Ani kan ta'e yaa abbaa jee shee abiin akka jee dhagahi jee abbaa kee jee namni maal qabuun mahmaaf tokkotti jee mahmaaf maal qabuun maal ta'a jechuun maal qabanii maal uummata akkanaa takka jedhanii shee Maamuu jee. Kanaa miti osoo ka arriitu ta'e ka qabu fitan jee maal sirrii hin seeni jee waa'ee waa'ee hargee hin seeni jee ka feene fitan feenu dulla jabinna feenu dardara binna feenu xiqqaa binna kaa nuti finne qeebaluu qabdaa hootaa keenya jee hin seentu jee shee mata dhiyyee xiqqoo ni hila shee Inni dhaabbate dura dhaabbate. Dura dhaabbate. Akkuma guyyaa sun wal geerra oollee borumtii musaabaqaadhaan bakka kophaa nu geessanii musaabaqaa achittiin seenee musaabaqaa ni fixannee juuza 12ffaan bahe. Akka biyyatti. Akka biyyatti. Ijoollee bakka hundarraa wal Furnan gaa sirba bilcheeffate. Sirriitti akkasan labaasa. Waan godhe maal godhe akkasi gaamma hoggaa asii musaabaqaa tana finne amma bakka laaqana kophaa nu geessan. Waan ajaa'ibaa nyaata akkasitti achii dura hoteela akkasitti dhaqee hin beeku. Quraana nuti jette. Amma si guddate amma quraanni hanga duraa gootu jiru jaalala duraa Jaalala kisi dhiibee. Maal ture? Quraanni bakka guddoo nama gayaa. Gaafa duraa numaan jaalala ibaadatumaa fi. Waan takka illee naan godhi miidhaa akkanuma jaalatte quraana dura akkasi. Amma. Amma immoo quraanni bakka guddoo duniyaa irratti tola bakka guddoo nama geessaa. Asii fiichitti see bakka takka qofaaf bakka isaa. Bakka tana hiriyoonni kiyya dhufee jiran jiru. Abbaan kiyya bakka tana dhufee haa jiru. Quraana nuti jira. Quraana fidee. Nabi isaa haga tu deemuun sa isa. Asirraa itti qabate. Amma nu fuudhan. Takrimatu حفظت كتاب الله jedhanii isaan kabajuuf jedhanii atoobisii nu kureessanii bakka adda addaa nu gonyaan muziyeema adda addaa araa kiiloo kana keessa nu geessanii nu ziyaarsan. Kita quraana bakka dhaqee qabdu. Lafa isaa yuunivarsiitii 6 kiiloo nu 6 kiiloo sana yuunivarsiitii Addis Ababaa jechuun malee gaafa sana akkanatti adda baafame yuunivarsiitii 6 kiiloo kana atoobisumaan nu geessanii maqaalee muziyeema guddaa mana Haile Sillaasee keessa mana Haile Sillaasee keessa nu buufanii nu ziyaarsan. Yuunivarsiitii keessa naanneessanii warra quraanaati jedhanii guyyaa tokkos nu oolanii nu galchan. Musaabaqaan kun ta'e gaa. Musaabaqaan fixannee erga fixannee. Maal isin yaadu sun gaafa? Wallaahi shahaadaadha. Qarshii 400 kana isa. 400 jettu. Gamtu 400. Namni gaafa 88 jettanii. Qarshii 400 jettu. An damoota qarshii 200 argaa. Ana qarshii 200 qarshii 400. Amma akkuma gootu muka jabaa. 400 kan fuudhe sani hayi maallaqa taphaati. Kaadheetiin moorii irraan baasu nyaata dhugaatii irraan baasu. Akkasi gaa shaadaas nuuf kan. Na jaantattii jeetii ta'e jennaa katabee mallee ni jira shaadaa sani. Ijoollee jira yaa yeroo jemtu qabdi. بأن الطالب الحافظ جوهر عبد الرحمن حفظ 10 أجزاء من أختم أكس تقدير أسرنا خاني بود شهادة خاني شهادة سنيوكي بوسطة ليس كرشي بافرنا خاني الله وأنا كسب دون كرني دوبا شيومة أي جزاه الله خيرا مصارعة سنة جيسي ما قلتني حرزي في القرآن كنا نجي أسبوع لما وين هكني ويعرفتي Amma hin mijjatu fi maarreen sunis amma hin jiru. Hin jiru. Waan biraa fixeetiin ammallee beekaa biyya teenyatti karaa osoo deemu magaalaa soqaa sanii ka'ee wal deema kan kun dhufe sumura tokko harmaa irratti haffasee dhufte. Kitaaba qabadheetuma akkanumatti deema ilaalaa atuma nama naa deemu hin jechaa. Qaraateetii miti haffasdee. Ammallee beekaa quraana sumura tokko inna qaaruuna kaana min qoomi Muusaa adeemaa sumura jiru. Magaalaa soqaa irraa hoggaan ka'u eegaleetiin hoggaan wal deema kan dhufu sumura sana haffasee fixe muraajumatti siree jiru. Karuma osoo deemu hangas takkatti. Mijja wanni waan san fedhii qabaachuu malee akkuma fedhii waan jaalatu. Kan jirtu. Amma dhugumatti ni banne. Banneeti mijja wanni jaaltuun yoo hamil sammuun teetti amante wanni mijjaa jaaltu jiru. Ati fedhii qabaannaan waan saniif iraadaa qawiyyaa qabaannaan waan tokkotti qaate galmaan geessa. Olaan osoo karaa deemu sumura tokko harmaan nama nama deemu hiikaa deemu ka'e haasa inni sanis haasoo dhiise. Mugumatti kana laata oofatu. Ayata kana fixe irra deebi'ee ilaale deebi'ee ilaale. Hoggaan hunda sun tararasa jabdu hin jirtu. Hin jirtu. Yoo gattaa'e mana mara quraana maal. Rashidee gaama. Kana keessa irraa maraatu jedhanii jiru. Akkas oofu ati ganna afuritti achirraa ka'eetumaan bakka bilisuu 10 sirraa ganna 4 keessatti ganna 4 yoggas hin jiru baatii lamaan Ramadana baatii lamaan gannaa ta'a. Gandatti haadhatii yoo ittiin gala. Asin namni nama sun jira. Madrasaan itti damoosan qaba. Baatii lamaan kafala. Hin kafala. Sanii hoggaa finne damoosni hin jiru bakka anuuni qofa fudheetiin mana jedhee gala. Hoggan galee aayyoon tiyya rabbi jazaa haa balu aannan baraadaa na guutti. Aannan baraadaa fudheetiin ooyiruu bobbaa akkuma gabareetti. Caayaa tana taa'eetumaan useetumaan ganama kanas itti quraana. Hoggaa salaanni geemmaa sanii kan sun bareedaadha. Bishaan guddaa laga yaa bizii kennaa. Citaa san bareedaa kanaa jira. Zuurichi bishaan xinee qona xaafaa salaanni citaa kana keessa taa'ee quraana asitti suura lamatti asuma taa'ee jira. Suura lama asii hin dhabu. Yuuza guyyaa lamatti yuuza bitaa. Waan akkana jiruutiin ganna 4 baatuma nama lama akka 4 jechuun akka 8. Akka barsiisota koorsii ji'a lama lamaa ta'an. Amma hoggaan dhagee yuuza 5 yuuza 6. Baatuma lama ta'an. Baatuma lama ta'an fixa. Yuuza 6 kana amata hoggaan as taa'u itti gahuu hin danda'u. Madrasaan nama jabaachaa dhufe madrasaan jabaachaa dhufe bireetii hedduudha bireetii 26 27 kana asirra. Saniifuu hidhamuu hin danda'u. Hanumaan muraajaa godha. Muraajaa filee si gaarii bakka hoona. Hoggaan amma madrasaan cufame ankutee. Ankutee hoggaan dhaqu baatii lamaan tana hamlee fi naasee shilxaa quraana yuuza 6 7. Keessumaa gaddeebi. Osoo akkas yooti ganna 4tti quraana yuuza 20 sana ganna 4 geggeesse. 30 fixeenti achi booda immoo. Baroo maraa yuuza. Baroo akka lakkoofsa warra Habashaa kanatti 88 89 90. Baroo sadii kana. Si quraana maamala beekte. Ati immoo amata 20 lakkaa'u 20 takkaaf 20 kan hin jira. Ibsi hojii. Ibsi hojii ani jiru. Yoo kaasu duuba barama 80 fi dura 90 fixan. Sanii olii hamma 24. 24 bishaan. Muraajaan isaa gaa. Guyyuu lamni fi yuuza lama karaa. Hin ooltu. Hin oolu. Yuuza lama. Yookaan firti waajiba yuuza tokko ati baatti wanti qaati baatti buusuu qaba. Ammoo. Yoon baatti buufne. Baatti buusuu qaba. Gammachiisu. Baatti. Yoon akkas hin taane qalbumaan hin jedhe. Raahaan gootu. Raahaan gootu. Har'a hoggaan fi maaliin dhabe hoggaan jii qalbii cabata kan Waan bara akka haaraa bunaa sanii. Quraana hoggaan guyyaan quraana qabe immoo guyyaan masjida keessa akkana maqee quraana yuuza lama qara'ee dhufe. Guyyaan Qur'aana hin qara'in tokko miti. Kun yaada tokko rifaatu na jira. Guyyaan Qur'aana gara qalbii raana gammachuu qaba. Ammaas hoggaan Qur'aana qara'ee akkuma gartee namni jiru hunduu qixxaatti dhimma waan biraatiin dhimma. Yoo dhaba fedhe jira. Ardii gaggeesseetta. Yoo dhaba fedhe jira. Mana keessa keessa waan jiraachuu baate. Yoo mana waan jirannes Qalbiin gammachuu. Qalbiin Keessa keetu raahaa raahaan qaba. Tasgabboyitee. Yoo mana keessaa waan rakkoo himanillee raahaan qaba. Jannata si naqa. Inshallah. Kana gaafa beekta warra Quraana affasee ka Quraana qara'ee galti malee maybii hatti seenuu deemu yoo jiraatte raahaa kana qaqqabadhu siin jenna. Sheeka tokkoon afaan isaatii dhagee nuti yaa naggaadii maallaqa hisaabtu waan tana jee kitaaba guyyaa guutuu ja'a oolan tana hanga ati galgala laa laqa maqala uumaati maallaqa as futee hisaabtu san daran nuutu irra gammada jee gammachuu qabna jee waan kana. Yoo ni fi wanni kun akkasii bitee akkamitti guyyaa kana guutuu nama dadduruu ooluu dandeenya jedhan oolu. Akkasii. Ammaas waan ajaa'iba waan Qur'aana irraa arge yoo yaadni tokko nan ka'e yoo waa harkachuu barbaade yoo wayi ka'e ani hedduu akkasitti du'aa godha. Quraana kana seeta. Niyyadhees waan galtaa'ee Qur'aana kana qalbiidhaan deebi'ee akkaan hoggaan fixu of osoo taane guyyaa waa guyyaa wayi ka'e qajeelumatti galtaa'ee juusuma lama qajeelu qaba. Hiikkatti rakkoo waan irraa ni eegatte waan isa argate. Rabbi hojjechiise. Waan itti ka'e. Maatii keessa rabbis duraan bilchiise ustaad. Amma jireenya beektaa sirriitti ilmaan keessa rabbi si naqee jira. Keessaafuu jechuudha. Rabbi akkasuma beeke gizee hunda namni waan karaa baqeessuu jedhaniin haaree. Ati amma Qur'aana keessatti naannoo sanatti akka dhiiratti akkas taate. Asmaaluma intalli ta'e akka dubartitti akkas taate beeka. Rabbiin akkanumatti nagarre abbuu 70 ginte keenya ijoo sanatti Rabbiin maatii keessa Qur'aana isin baasinee. Ustaada kallattiidhaan daawwattoota keenyaa tun sagantaa muuxannoo jireenyaati waan haasawaa jirru kana dubbiin ta'ee tun isiniif galti jennee yaanna. Namoonni kallattii tana keessa seenuu feetan muuxannoo tana fudhachuu ni dandeessan jennee yaanna. Yoo akkana ta'e malee yoo katti irraa maraatan malee namni waan qabe tabba baasuu hin danda'u. Muuxannoo isinii ta'a jennee waan yaanne namoota adda addaatirraa isinii dhiyeessinuun har'aan tana ustaada keenya Ustaaz Joowar Abdurrahman bira jirra ustaada kiyyaan illeeni. Mee ustaada kiyya ergaan jiru ustaada. Amma odoo fi maatii keessa akkatti Quraanni isin seenin ustaada. Ilmaan gisee hunda dhabdati. Ani irreen Bilaal seenee sirriitti yaadu bara 89 tirroo taatan sirri seenee kan dura jechuun ijoollummaa gandii amala lama baadiyyaa ta'ee iddoo gadi deemee bara 85 ati ibsan Bilaal kana jira. 86 Bilaal hin jira. 87 fi 89 89 89. Bara 86 sangaa haflaa tokkooneen Qur'aan oddoo haffastee oddoo haran haflaa iftisaa goote sagalee akka ajaa'ibatti hojjete hoggaa ati akkasi qaraate mucaan kun Soomaalii jira. Anuu osoo atu Soomaalii jira. Nama qara hunda Soomaalii jira. Soomaalii jira. Ani Oromoon tun akkanatti qoramtee as hin baane shabaabni hedduu jiru ijoolleen ta'e nama kana hin dhalanne garii isaanii hoggaan akkasi salaaqisu Soomaalii xiqqoo lamaan ta'anii. Ustaas yeroo tokko manni jira. Soomaalii sadarkaa himatu yoo Qolamaan ta'u bunaan jedhe. Haate gaatu wanti jiru. Zayyara keenyaa. Lakki Sharaf Bakhree isuma. Isuma isa kana. Wajjin asii gaafate. Tun kaate gaafatu tun wanni gosa irraa baraate. Isin kawaa qara'u. Hawaamii hundi isa. Ay isin dhawte. Deemaa jiyyeen lolee narraa achi as qolamaan ta'u gosa irraa. Soomaalee beekan Qur'aana tolchee qabu gaafa dura akkas. Kana ati soggaa gaafa san sagalee qalloo takka illee wadduhaa kana si qabsiisee akka ajaa'ibatti lafa keessa. Hogga lafa keessa hogga jigee mucaan Soomaalee. Hogga mucaan sheeman sheeman akka sheeman abbaan kee baala gara godha. Sheeman baala gara godha. Hay mucuma isaati alla eessatti kara qara'eera bara wadduma qaraate. Hanga isa hawaasni keenya. Nama Quraanaaf dheebota. Dheebota Quraanaaf dheebota. Akkasitti si yaadadha ati gaafa sana. Ilmaan gandaa hundi ilmaan keetu sana iddoo ilmaan hin akkatin ijoollee guddisuu turte. Fedhii beeki namni rabbi sababa isin haa haala Rabbiin bargaa wanni akka if bira kutuu jechuun akkana sana. If bira kutuu jechuun namni nagarre. Wal bira jedhanii beektaa abbaa kiyya. Abbaa kiyya hoggaan jiru guyyaan irraanfanne irraanfachuu malaa beeka. Quraana illee quraana hin jaalladha. Quraana Ustaaz Joormaa irraa hin jaalladha beeka. Sagalee tiyya guyyaa keessaa dhageesse ustaaz. Waan inni nama wajji kopha jiru hin jaalladha. Guyyaa keessaa dhageesse. Hoggaan si bira taa'u. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بو إلكي ما ولد إنت فان بركو كرينا جدا Hoggaa ijoollee bira taa'e bareechuu mokkora. Ustaaz biratti maa akkatti hin qaraaneeti maaliif waan ta'eef ni sodaadha hin jaalladha. Biyya kana amma ilkee maa qeensi ilkee maa qeensi. Kuma yana ciniin kun tabii jaa. Akkuma deemee dhufee deemee gaafa. Alaa akkasii jiru. Wanni sun amma naa galte hangam takka akkasii fardii ta'e ilmaan namaa. Rooba tokko rooba. Mana keenya inda kana gaafa sanatti qorqoorroo takka keessa fiigaa dhufte rooba kana laal ganna rooba qabu qorqoorroon dura kan yaabti rooba. Rooba kana keessa kan colle kun fiigaa dhufte akka wal seente. Sheebaan maddite taa'ee ustaaza siin jedha diitte jedha abbaa keenya jedha. Mucaan kee kun ati ooyiruu asii qabda hin qabu. Re'ee fi horii asii si eegu ni qaba hin qabu. Maali wanni quraana hafasnee fi quraana wanni bilcheessnee fi maali. Tanaan sii mudhu fi sheekha wanni taa'u jirtu ani nageetti jettee rooba sana keessa qottee. Yaada jiru hundi mala. Quraana akkasii jaalattu sana maatii keessa garee jira. Namni irraa gammadde ustaaza. Namni meeqa si oomishame. Hangam takka. Hawaasa keessaa immoo maatii keessa. Maatii kee keessaa miti. Maatii kee ni garraame. Maatii rabbi si milkeessa alhamdulillah. Dura bakka kanatti waan takka tanii jiru. Hoggaa gartee. Namoonni beekee habiiranii jira. Namoota quraana ifii qabu qofa otoo hin taane akkanatti quraana dhaalchisuun yoo isinitti dhimmame malee quraanni hawaasa keessatti hafuu hin danda'u. Gamanaan hoggaan jiru amma barattoota gaafa sana. Osmaanii fi quraana bakkaan hin gahin kan hin quraana ibsii deemu jiru jala kana ibsii Gaafa takka gara oomisha irra qaraane. Quraana kan jala biftee. Gaafa ati imma narra qaraatu sun quraana ibsii bakkaan hin gahin. Hedduu barattoota amma fakkeenyaaf barattoota garii kan manarratti hafasee kan shaataa hojii fuudhin qaba. Yeroo turas shaataa minaa kan hin jiru. Barattootaa fi hibzii goosee fi ciisee wajjiniin taraa dufaa duraa shaataa eegsuu hojii fuudhe. Ani gabaaniin kabiira ta'eef naa qaraasee isaan fataneetuma walumaan shaataa naa kana. Haati gaggee wanni guddaan beekee xalayaa qofa oduu hin taane qaraasisuu. Qaraasisuu keessatti immoo nama hedduutu asii eebbifame. Karaa keetirra ba'ee. Warri dufaa duraa nama sadii moo nama afur warra bakka gahee shaataa fudhatee yeroo sun tokko mallee warra jimmaati suntu jira. Kan tokko saaphan waan jira. Tokko sharaf kana sharaf ammaa sharaf kunis xiqqoo waan jira sharaf ammaa waan jimaanu cimaadha. Naaf inni hojii keessa yeroo takka waliin qaama takka waliin deemne garuu shaataa ammaa itti barannee ammaa kan deemne achi boodaas dufa lammeessaa warra shaataa fudhatee jira. Nama 10 kan nama godhe. Nama san naaf sheeronaas hojiitti qaraasuu jira. An asliin qaraayisa sheerobaan ganama qaraayisa. Hedduu ijoollee warra fiigtaa irraa hedduudha. Ammallee ma imaaman nam tokko immoo masjida qulafaa warraa hijina kanaa jiru shariif jedhanii. Namutu siibila sagalee itti beeku naan jedha. Nam tokko immoo nama ganta kanaa achi galee bara inni kun hoggaa sanaa jedhee shariif jedhan maqaa achi sanaa jedha. Darasaatii yaa Bilaal kana shaataa fudhate. Sagaluma xiyya fuudhe inni. Bara isa kanaan siin itti yaadadhaa naan jette amma ati dhiiraa takka. Usmaan eenyu jedhanii. Ustaaza keenya san hoggaa inni gartee achi nu salaachisu. Sumaatu kabiraa san sanii si yaadadhaa jedhe. Akkasumatti inni suma sun ta'e ustaaza keenya giseen achi dhaqe immoo inni dheesse gara duubatti salaata na ol dabarsa. Nam sadii jira masaafaa warra imaama jechuudha. Warra shaataa rabbi. Ati gaa hedduu zamana boodaa kana osuma as deemnu xiqqoo haalli tokko tokko dhugaa argame firra ammaa quraana kana kanuma rabbii faa qaraasuu booyyee maqaa waa katabanii oofuun tokko heddummanna cuuttee firra irraa. Warra kaan sanii warra. Akkasitti zamanaan waa akkasitti jiru zaman duraa sana shaataan namni hedduu akkasitti gaa as bahee garuu waan inni gaafa duraa hawwu ture. Osoo hin fuudhin dura gara ama 10tiin dirra odaa ture. Anaa ama kurnee isaa fi mataratti guyyaan dhufeetiin fuudhe. Amata humnaan achi lafee kana amma ijoolleen dhiira dhalatte. Humnaan akka gaafa duraa ijoollee namaatti akkas baasan yeroo ijoollee dhiira baasuu danda'e jechuun na yaachifte. Yaa Rabbi hiikamee ta'eeti qalbii bakka sana yaadde. Milkiin tanuma beeku ittoo yaadduu tana. Ee ijoolluma Tana tana wanni dhabne maal? akkamittiin akkaan tanamaa gaafa hamuuna qabu san qara san ijoollee namaatti itti fixe taan taphatarsa taan ijoollee qarabsana yaa Rabbi tiisaa dhimuu danda'a jedhee Itti yaadduu. itti yaaddee wallaa ijoollee tiisan hedduu ani imma waan hin qaraasin qabu. Hedduu haatiin isaa haati manas jabduudha. Itti yaaddi ijoollee tana fuuteeti nama fittee ilmaan kee kanaati himuun qaraasu keessa immoo ijoollee biraa faadha ganaa maa boqotti naa jechaa ture. Namatti fiddii irraa dhaggeeffatti fiisni oofsatti oduma kana hedduu ijoolleen tun ammoo caalee guddaan hafuutiin qaraa isaa ba'a xiqqoo malee. Odumaan anuun argin qoraan affasiisanis. Sada guddaan hafase. Hafase. Nama asmaa hukumu. Sa'aat hafase. Ani aan yuuzii diidamee xiqqoo qaama keessaa ta'eef maa qabdi yuuzii diidamee dhaabdee. Itti weertillee hamileedhaan wajji oofalaa isaa nama. Tuni jabaattee biroo xiqqoo. Ani ajjeera tokko. Ani ajjeera asmaa irratti xiqqoo. Ani haa tokko lama qaraa jira. Oduma hojii oofaniiti xiqqoo dadda'immaatii jira jalaafte. Ammoo shoros hojjetti. Tuni humnarra irra jabduudha. Biroo kutte. Amma gurbaan xiqqaanis akkasumatti immoo yuuzaa ati immoo 15 ga'u jira. Manis. Tuma irtiin ni hamilla. Rabbiin kiyya immoo Tokkollee lambisu. waan as silaa yaade san Galmaa sii gootu. Rabbiin galmaan nagee. Wallahi alhamdulillah. Yoon xiyyaa dhalaa taate waggaa isiin akkasii qoraan garaatu. Alhamdulillah rabbil alamin. Wayii ta'ee hagumaan ilmaan namaatti xiqqishoo lafee Rabbiin as keessa Sii qabate. Tattaaffiitii yaamtii jechuutu dhaggeeme. Ati alaa kulli haal yoo tanamaa yaaddee tanamaatiif sossoote Rabbiin teetiif siif dalaga. Hadiisa wallaahu fi wallaahu hiyyeessan jala dhaabbannee Rabbiin yoo tanamaa gargaartee hanga dandeessu tattaaffiitti goote teetiis Rabbiin Wanti kun anaaf wajjin qarree bakka asmaa wanni akkasitti fardeeffadhe ani hin beeku si. Intala sajjoo jedhanii gandaa asirra. Dorgommii arraa kana amma maaliif aannan jedhu. Ni garteette yoo isiin takka faamee. Bar soomara kana masgiida galteeni qur'aanuma muraaji'aa bilcheeffachuuf masgiida turte qur'aanaaf. Horna boodaa waan takka itti naa jiru. Ijoollee Rabbi fardiitti godhee si keessaa rabbi itti dabarse. Waan biraan hamiltuu sila amma daaddaa waan biraa hamiltuu daaddaa kanatti immoo umriinsi amata ammoo kutaa kutaa garaati umriinsi immoo amata 16. Yeroo sila amma yeroo Dirqama jiraachuu rabbi quraanatti maraa jiru. Utuma qaraatu mataa kun dhukkubee dhuftee sadii xifir na itti argatu. Itti deebite mas. Qur'aana isin yaadii ustaas. Maatii qur'aana jedhee. Ani maatii namaa jee wanneen kaasisan tijjera dhaabbadhee dibee. Guyyaa lammataa tokko yaadadha ustaas guyyaa tokko tuqee nama sagantaa deemee gola. Masgiida Bilaal jaaru jira utubaan akkana dhaabbataa qorqorroon gubbaa dhaabbattee isaa gubbaa dhaabbattee maayikiis haa duraati Bilaaliif maayikii isa dura dhufe. Maayikii kana iftitaahaa godhinaan jette ustaas. Quraana qara'iiti ka'inaan jette ka'itti qara'itti meenyu maayikii kana qara Najjaash ka'i qara'inaan jette gama duubaa kana seela laafannee lallafa afatan qabu masgiidni. Lafti simintoon taane armaataan naqamee seenaa tokko irra ta'e. Nu kana kan lama sadii walitti dirree akka durii goonee teenya. Quraana hin bilcheessine guyyaa sana. Hin sodaanne hin bilcheessine tana. Khayraan jette yoo jette hin beeku. Khayti maayikii ishii bu'eete khadii tokko ishii taasa maayikii. Jettee taqee beektaa. Tin seene quraan. A'uudhu billaahi min maqaalaa illee ishii deemee jiru. Keessaan deeme quraan asiin ol qoree gama seen keessaa bu'u. Aboo quraan qaxaami naa jette. Maal jettee jedhu. Numa usnu maal jettan? Aboo maayikii irraa dhaamseettan. Yaadani yaadadha. Akka nama gara galee akkas ustaaza hayya rabbi jazaa isin haa kafalu rabbiin umrii isin haa dheeressu. Sagantaa keenya giruu godhuu ni dandeenya. Inshallah ni godhanna. Anillee waan fedhu irna hiyya waan dubbatu. Quraana kanaan fooyyessuu danda'u. Karaatii itti hidhee karaatii hunda. Dhagaa tokko rabbiin akkana biyyeessu illee egaa. Seenaan akka du'aa nama guddaa hamilee hin qaban. Inshallah. Quraana kan wajjin amma ustaaza. Kan wajjin quraana kun. Tokko baay'ee. Aynaa itti qaba. Lugaa 7 qaramu. Tilaawa 10 jedhanii. Isii tan hundaa hamileen qaba. Inshallah akka rabbi naan geessu. Abbaa ijoolleetis ta'eeti. Xaaxaan inni heddummaatee sanuma seenaa shaakala. Ijoollee baddanaa hangaa wajji qaraatan erga quraana hafazan. Akkasii. Inshaallah. Inshallah kanuma fakkaata. Inshaallah. Sadaa yommuu ulfaataa galatooma dhamsii yoo jiraate dhamsii sinirraa eeggatte. Wallahi egaa dhaamsee wanni jiru. Warreen amma egaa isinii fi warreen gartee sagantaa tana daawwatu. Hagana fuuldura kutaa ofii. Inshallah namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoggaanii fi hangan takka sossootan hangan isin sossootan. Hoggaan hangan takka sossootan bana harkaatii nama suutaan as deemetti jee wanni sun waa baruu keessattis ilmi Rabbii dabalachuu keessatti Qur'aan Rabbii qaruu keessattis hoggaati yeroo xiqqoo takka kanatee fi xiqiif kanate Siif mijeessa. Man salaka tariiqan yaltamisu fiihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariiqan al-janna. Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam kana jee duuba Rabbii namaaf laaffisaa sana ani Itti seenee maal? Itti seenee dha Qur'aan tola jabaatan itti seenee arguu waan reefu sana karaa deemuu keessatti Rabbiin naa laaffisee osoo nama ajjaasu karaa sun nan beekne heejjaa ture deemu haasawaatu haasoo tokko Sumuun hafasee gara. Sumuun hafasee karaa irratti hoggaanii fi muraajaas seenee galgala gosa warra akkamitti waan sirriitti ittiin ajaa'ibee yeroo warri jaan mijjaa warri jaan sun Tanaafuu Rabbii yoonii fi ati Qur'aana kana ilmaan keetiin feete Rabbiin ni dabarsa. Qajeeloo dabarsa. Amma abbaan kiyya dhiyoo tanaas ta'a. Mucayyoo tana hoggaanii fi arkee dura badhaasa gaafii isin Qur'aana haffase ijoolleen yeroo si bitanii qalaasa fa'aa footoo si gubbaa kaa'aniiti. Asmaa Shajjoo jedhee Qur'aana haffate fa'aa rakkatamanii asii dhufee argaa tokko qalaasa fudhatee achi galfatee dura kaa'ee ta'a. Fedhina Qur'aana irraa qabu. Gaafa san yaadatte asii naa kafale Rabbi. Fedhina Qur'aana irraa qabu ilma kiyya keessaa Rabbi ilmoo isaallee as baase jedhee dura kaa'ee hojjaa ture. Badhaasa yoo Qur'aanaati. Badhaasa Qur'aanaati. Fedhii abbaan kiyya Qur'aana qabu san Rabbiin ana keessaa Si keessaa qabu. Anis Qur'aana barsiisee beekte. Qur'aana barsiisee anis hangaan silaa godhu san akka barbaadamillee yoo ta'uu baadhe Rabbiin ijoollee tiyya keessaa Qur'aanaa fide Qur'aana guddaan haafiza Rabbi irratti haa jabeessu. Bakka jirtutti. Ji'oon itti aantu illee hifzii xiqquma irratti hafee taan tammoo Qur'aana musaabaqa irratti haa jiru. Gurbaalleen kajalaa jirus akkasuma itti jira. Inshallah gaa wanti hundinuu yoo ati fedhii qabaatte Rabbiin sumaaf mijeessa. Murtee isa waan hunda keessatti maas haadha manaatti. Haawwan. Haawwan. Atis taganaa heerumuu teessu. Haawwan. Taganaa yaa taganaa heerumuu teessu. Murtii ta'e jabeenya Qur'aan Rabbiiti yoo ati qajeellotti murannoo yaada qabaatte. Ilmoo ta'e Rabbiin siif oomisha Qur'aana. Ilma Qur'aana oomishu intala Qur'aana oomishtu Rabbiin siif kenna. Murtee sana haadha manaatti. Haaskaan ganama osoo taatu eega bultii jaartii booda murtee sana haadha manaatti. Nama dhugumatti fadliin ijoolleen akkanatti jabaatee waa afaan hundi waa anaa miti amma isiidhaan jala. Yarji'u al-fadlu yarji'u ilaa ummi ilaa walidati. Hedduu narratti yaaddi. Amma yoo tana wajji deemte gisee hunda gartee ati hin deemtu. Haati ganama kana isiitu jita ala Isii jira. Guyyaa isii Qur'aana haffateessa. Haati isii qofaa dhufe. Namni ilmaan qabatee dhufe ilmaan manumaa eeggatee isii qofaa jita. Ani guyyaan isiin Qur'aana shaataa fudhattees eebbisa isii irratti harfaa guddoo irratti eebbisanii ani silaa kan dhaqu saahiba kiyya tokkotti. Ani awwaalcharraa jira. Nama saahiba kiyya. Isuma asirraa cufe. Isiin dhayxee achi dhaabbattee hoggaa achi badhaasa naaf qopheessan. Ijoollee 3 Qur'aana hifzii gosa jedhanii markazni haasuu Sadaafuu. Kophatti anaa qopheessan. Bakka takka ijoolleen 3 Qur'aana Ijoollee 3tu ustaanni warra ijoollee 3 hifzii gosa mana tokko keessa. Mana tokko keessa shahaadaa katabanii Ustaaz Jawhar Abdurrahman jedhanii jira nama. Ani kan nasiibaa jiru. Hoggaa sanii haati mana isaa jirti dhuftee haftuu jedhanii akkasitti ishee harkaa badhaasa fuute dheeyitee shahaadaa naan jedhu ijoollee 3 hifzii gosa jedhanii. Hedduu akkana ta'e itti hirmaatti yoo na chifti maas. Anillee yoo tokko Miidhis ijoollee tana jalatti mooraalii kan nuuf jajjabeessine naan jetti hedduu tattaaffii isiiti jeetiin akkasitti inshaallah. Dhaamsiin an godhu haawwan ijoollee warra hundi. Ilmaan keessanitti. Ilmaan keessanitti. Banaan uumamtu isiniin uumamti. Ciminiinis isinumaan. Isaaniini. Intalti qaraatiin si boroo nama baaftu imaama nama gootu jettanii intalti dhalaa ni baratti akkuma dhiirti barattu baratti daran baratti gadi hin qabina hamilee jajjabeessaadha. Bu'uurri isin madarasaan duraa. Yeroo aanee sheeyni jabaan sahabaadha. Sahabaadha Aisha. Aisha. Kanaafuu akkasitti beeytanii sammuu gadi hin qabina jabaadha ilmaan babbareedaa as baasuun itti gaafatama guddaan keessa jechuun dhaamsa godha. Mashallah. Mashallah galatoomaadha. Jazakumullahu khairan. Sada. Ulfaadhaa nu barakadhaa daawwattoota kabajamtoota keenya tun sagantaa muuxannoo jireenyaati. Muuxannoon jireenyaa tana irraan tana turtii Ustaaz Jawhar wajjin goone kana fakkaatti kunoo turtiin golurraa kaanee milishaa dheessaadhaa Jabuutiidhaan qaaranii onoo miinaaba Bilaalitti deebi'anii abbaa ilmaan shanii xumur jiran. Masha Allah. Abbaa ilmaan saddeetii irraan tana magaalaa Dirree keessatti manni amma taa'aa jirru kun mana Ustaaz Jawharii achii sagantaa tana isinii dabarsaa jirraa. Maybe warri gaafa san akkatti hin mijoofneef diinii duniyaa qur'aanaanii hin beekamu bakka rabbi irraa isin milkeessu akkasuma jedhamee akkasumas akkasuma ta'uu qaba. Qur'aanuma qur'aanaa yoo qabattan diinii duniyaa dhakaatanii sagantaan teenya ta'arraa tan nama qur'aanaatiin wajjin turtii goonee isinii dabarsine tana fakkaattii yookaan haasoo keenya kana keessa khayrii qunnamnes rabbu warraahi iddoo godhe dhufee rabbuma keenya waan lubbuutii yaabshii xalarraahi. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سجنت براتي والقرب يا ربي يا الله يا خنو خنديني قام خي عليقني قبرو تركناني دير مدو يا رحماني يا ربي يا الله.